Akkam jirtu hordoftoota keenya kun qophii gombisaa ogeeyyiiti. Qophiin gombisaa ogeeyyii akkuma maqaa isaatii ogeeyyii garaagarii mari'achiisuudhaan karaa sarara saatalaayit OMN isiniif dhiyeessa. Qophii kan karaa yuutuubii yookiin feesbuukiidhaanis argachuu akkuma dandeessan laayikin gochuu yookiin immoo sheer gochuus hin dagatinaa. Feesaan an Salamoon Namarraati. Hordoftoota keenya baga nagaan jiraatanii kun qophii gombisaa ogeeyyiiti. Ani immoo Salamoon Namarraati. Baga nagaan gara OMN dhuftanii jedha hundumti keessan. Guyyaa irraa keessumoota nama 3 qabadeen jira. Isaanis Dr. Rungudaasaa Ishitee, obbo Jamaal Ganamoo fi obbo Ibsaa Qadiidaatiin jiru. Isaanis haala garaagarii haalli Oromoo keessa jiru ammaa kuni irra deddeebinee qophii garaagarii irratti dhiyeessaa jirra. Rakkoo Oromoon keessa jiru fi Oromiyaan keessa jirtu keessatti yaada ol jijjiirraaf ol irratti argamnee jirra. Yaada isaan nu hiran dhaggeeffachaa akkasiin hojjetuudhaan abdii guddaan qaba. Nu wajjin turaan isiniin jedha. Baga nagaan dhuftan hundumti keessan. Baga nagaan dayidhan obbo Solomoon ulfaadhaan affeeruu keessaniif. Tole egaa mee uummati keenya dhiphina guddaa keessa jira. Oromiyaa keessas haa ta'u uummatni biyya alaas biyya alaa yoo jiraates fira qabaa, bolaan isaanii achi jiru, maatiin isaanii achi jiru. Inni biyya keessaa muraasaa jala taa'eetu gubataa jira. Kanaaf Oromoon alaas keessas abidda keessa kan inni jiru jechaadha yeroo ammaa kana. Ajjechaan isa durii caalaatti fufeetii jira. Hidhaan isa durii caalaatti fufeetii jira. Uummati Oromoo bifa kamiiniyyuu lafisaa dhibamee sabboononni Oromoo gara hundumaatiin rakkoo gidiraa keessa jiru. Erbaanutiin qabeenyaa biyyaa baqatanii biyyaa ba'atii jiru. Warri gaazexeessa ta'anii miidiyaa garaagarii irra jiratanii dhiibbaa garaagariitiin hojii isaanii gadhiisanii yeroo isaan baqataa jiran argina. Kana warra OMN irraa kan qopheessan illee baay'een isaanii amma mana keessatti gidiraa guddaa argaatii jiru. Freedom of speechiin mirga dhala namaati. Kana hundumaa haalli diimokiraasii biyya sanaa jedhanii odeessan dacheetti galaa akka jiruu fi galees akka jiru kan baay'inee arginu. Fakkeenyaaf naannoo Hararitti, magaalaa Hararitti obboleessi keenya obbo Mahammad Amin Siraaj kan jedhamanii magaalaa Harar keessaatii hojjetaa biiroo qonnaa mootummaati. Waa'ee koronaa vaayirasiidhaan qabanii yeroo kana gaafa caamsaa 14 fuudhanii mana hidhaatti geessanii edda ajjeessanii booddee bakka biraatti geessanii reeffisaa argame. Kan reeffisaa argamu isaa qofa otoo hin ta'in baay'ee wanti nama gaddisiisu foon bineensi nyaachisanii bineensa ittiin gabbisuudhaaf wanti isaan godhan irraa kan ka'e obboleessi kun mataa isaatii fi uffata isaa qofaadha kan argame jechaadha. Gaddi Oromoo hundumtuu maatii obboloo keenyaa qaqqabuutu jira. Gumaan obboleessa keenyaas bahuutu jira dhabeetu abdadhaa garaa godhini. Akkasumas dhiyaa Wallaggaati. Wallaggaa lixaa keessaa dargaggoon namni 2 Magarsaa Nagaashii fi Abbayyaa Qalbeessaa namoonni jedhaman ajjeefamanii aanaa Laaloo Assaabiitii ajjeefamanii waa'ee koovidiitiin edda qabamanii booddee ajjeefanii reeffi isaanii bakkeetii kan argamedha. Isaan kun warra nuti xiqqoo karaa sooshaal miidiyaan nageenye. Kana malee kan ajjeefamanii obbolaan wal bukkeetti kan ajjeefaman, obboleessi mucaadhaa fi abbaan wal bukkeetti kan ajjeefaman iddoo hundumatti dhuma hin qabanii jechuudha. Boorana keessatti qe'ee irraa buqqisanii uummata nagaadhaanii abaa walitti jirtu jechuudhaanii nama qe'ee keessa jiraatu buqqisanii baqataa godhanii akka sheltaratti galchanii jiru. Oromoo baay'een har'a mana hidhaa keessa baay'inaan kumaatama mana hidhaa keessatti rakkatu. Fakkeenyaaf waa'ee koovidiitiin qabame rakkinni guddaan mana hidhaa keessatti akka gaggeeffamaa jiru miidiyaan biyya sanaallee gabaasaa jira. Miidiyaan mootummaallee kan inni gabaasaa jirutu argama jechaadha. Haala kana irratti hundaa'ee wanti isin jettan haalli Oromoo kun isa durii caalaa garamitti adeemaatii jira. Maal gochuu qabna isa jedhu irratti waliin mari'annaa. Mee Dr. Rundaasaadhaaf hin kenna dura. Dr. Rundaasaa carraan kette. Galatoomi Salamuun ilaa amma wanta ati sarartee himte keessaa baay'ee xiqqoodha. Wanni muddamina Koroneel Abiyyi keessa jiru karaa baay'ee arguu dandeenya. Karaa Gujii BBC'nuu gabaaseera. Egaa BBC'n ijoollee namachi dabarsan akkanatti fakkaatutti Abiyyi fa'itu horii kennaaf natti fakkaata hirpha wayii dhagayeera.
Innaa baay'ee karaa tokko waan ta'e odeessu haa ta'u malee loltuu Itoophiyaa 12 moo 20 duuteetu abootu ajjeese jedhanii BBC'n irraa gaggabaaseera reenfa isaaniis kaa'aniiru. Egaa akkanatti fakkaatutti yaadni sun wabooni booressitu akka ta'e keessa propagaandaa himuudhaa fi isaan kaan immoo nagaa eegdota akka ta'an wanni holola keessa gaggeeffachaa jiru. Gara naannoo lixaa otoo hin gahiin amma waltajjii Oromiyaa kana wanni waldaa qoteen bulaa naannoo Gindabarat Jalduu Waddeessa karaa asii gadee qanyi midaa qanyi jedhan ol dhuftee gara meettaa hollaawwan mandaroota jechaadha gara 11 15 20 naannoo sanaa kaasaa jiran. Kaasaniitu lolaaf deemnedhaan yeroo baay'ee kaasanii garuu mo'achuu hin dandeenye namni ka'ullee wanniin loltuun Abiyyi rukutamteetuma deebitee laali humnuma waltajjii Oromiyaa keessa jiruun muddamarra jiru jechuudha. Muddamni kun immoo maal fidaa nama ajjeesuu na dargis yaadattu ta'e ajjeesanii karaatti gatu markaatoo piyaassaa hunda ani kan inni ijaan arge xinnaa miti manuma barumsa koo Addis Katamaa Iskuulii markaatootti reenfa baay'ee argaan ture markaatoo walakkaattu innaa dargii muddamarra ture sana jechaadha. Kun sana wal fakkeessa garuu as garagallee waa'ee qabsoo Oromoo kana dura kakaafteetta maal ta'uu qaba Oromoo maal gochuu qaba kan jedhuufi laali principaliin ittiin ka'e Oromoon qabsoosaa ittiin ka'e hundeen isaa jechuun guiding principle garamitti deemnaa maal barbaannaa kan jedhu sanarraa daddaaqinni uumame keessaa'uu iddaa jijjiirama waan jedhamu uumame qaaccaa waan jedhu uumame as bahee immoo ODF waan jedhamtu uumamte itti dabalee ilaalchuma OPDOtti dabalamanii ABO tokkoomee maaloo gurmuu kana karaa tokko innaa ilaaltu daddaaqina qabsoo dur Oromoon ittiin ka'e amma Waaqoon guutuufaa Adam Jiloofaa jan sawweenaa fi naannoo Baalee kanatti ittiin lolan kan Jaarraa Abbaa Gadaafaa ittiin lolan namni baay'een kan itti dhiigee du'e irraa hanqisanii gara Itoophiyaatti micciiruun sun gaafa dhufu maaltu uumame kaampii qabsoo Oromoo keessatti bacancarsatu uumame jecha contradiction jechuu gooti. Amma gaa bacancara kana otoo sirriitti hin qulqulleessin Oromoon hundi ka'ee waliin dhaabbatee qabsoo loluu qaba jechuun rakkisaadha maaliifin ideological clarity sana lafa kaa'uun nurra jira. Fakkeenyaaf eenyuun namichi Chaayinaa tokko sun waan tizuma waan ta'e kan jedhan dura of barii ittaaniiti wanni diina keessa barii sana booda eenyus immoo hatu jedha lola irratti. Amma gaa warri of baree lolachaa jira bosona. Warri immoo Itoophiyaa baree Itoophiyaadha jedhu immoo ideology mataa isaatii qabatee Oromoo ajjeesaa jira. Ammaaltu jira contradiction Oromoo keessa jiru akkuma jirutti ta'ee Oromoo fi Itoophiyaa warra jedhan jidduus immoo wal dhahuu jira jechaadha. Kanaaf yaadni sun lamaan innaa wal dhahaa jiru kana keessatti namni mo'achuu qabu nama dhugaa qabudha. Kanaaf diina keenya hin beekna amma paradigm shift tokko sammuu keenya keessatti uumamuu qaba jechaadha. Summaa inni diinni nuti jechaa turre sun dhuguma isa nuti jechaa turre sana moo diina dhokataa ture amma garuu qobaatti ifa bahee aangoo qabate. Fakkeenyaaf OPDO'n wayyaanee jala turte ennaa turte sana namni wayyaanee TPLF maaloo jecha down TPLF down wayyaanee jechaa ture. Garuu wayyaaneen Sibaat Naggaa lixa dhaqee Najjootti yookiin Naqamtetti nama najjeefne yookiin Baalee dhaqee yookiin lixa Bahaa Oromiyaa dhaqee nama najjeefne jara kanatu nama ajjeesaa ture innaa sanas. Amma maal ta'ee gooftolii isaanii ari'atanii ennaa qobaatti hafan diina haaraa fakkaate yookiin immoo wanni jira miti humna haaraa fakkaatee mul'ate malee isuma ture sana. Rakkoonsa maal seete inni ture sun namootii afarsaniif baay'ee uummachuu kan danda'e. Let's say Jawaar fudhadhu. Jawaar biyyi nagaa ta'uu qaba. Mootummaa Itoophiyaatiin loluun nurra hin jiraatu. Humni hin barbaachisu qawwee lafa kaa maaloodha jedhee olii gaddeemee Baqqalaanis gurmuun hundumtuu annaa sana lafa kaa qawwee jedhanii jedhan contradictionii
of keessaa dura qabnu irratti isaan immoo kan biraa dabalan jecha sadarkaa lammaffaa sadaffaa arfaffaadhaan dargaggoon kun hin tolle jecha mataan sagaratti deemu wallaa kanaaf as deebi'ee argee inni Jawaar jechaa ture sun kijiba ta'uusaa yookiin dogoggora ta'uusaa inni warra Itoophiyaa jettee leelliftu Oromoo tokkoome maaloo taa'e inni ODF Itoophiyaa humna Oromootu biyya qabate joonjiin kun hunduu saccamee yoo bahe Oromoon akka durii isaatti akka waggaa 3-4 duraatti yaada tokko xiyyeeffatee gara fuulduraatti deemaa jechuudha malee dargaggoon illee iddoo baay'eetti hirmamte har'a. Kanaaf contradictionii Oromoo keessa jiruu fi ilaalcha ittiin nama joonjessan akka Leencoo Baatifaa Leencoo Lataafaa kun ittiin nama joonjessan ofiittuu immoo joonjaanii xolla'anii gatta'an ishiin kaan immoo galtee baqattee deemtu kun deebitee galtu kun biyya joonjessite waggaa lamaan kana keessatti dhumarratti amma fakkeenyaaf ennaa wayyaaneen jirtu hoo xiqqaatee mana murtee nama dhiyeessaa turan yaadattu taanaan Mararaafaa Baqqalaafaa uffata oreenjiitti uffisanii mana murtee dhiyeessaa turan har'a yoo dhageessan garuu Karchalleetti Qilintoo fi Qaallittiitti TV pilaazmaa guddaa kana girgiddaa irratti maxxansaniitu maqaa warra ijoollee amma hidhamee qabamee hidhamee kana waamanii ati waggaa 31 ati waggaa 11 ati waggaa 26 akkanitti murtaa'eera jedhan laali mana murtee dhiyaataniin beekame namni ragaan irratti dhiyaate hin jiru himanni hin banamne akkumatti waggaatti daldalaniitti hiran jecha kanaaf maal argitaa tokkoffaa Abiyyifaa incompetent biyya bulchuu hin dandeenye lammaffaa guiding principlein Abiyyi qabatee ka'ee afaan Oromoo baduu qabaa aadaan Oromoo baduu qabaa opinion baduu qabdii jira miti waanuma maqaa Oromoo waamu sabboonummaa Oromoo waamu balleessuudhaaf ajjeesuutu irra jira. Kanaaf muddama dargii wajji wal fakkaataa muddamee akkas godha jechuudha. Galatoomee Dr. Lundaasaa mee gara Jamaaliin dhufa. Amantiin musliimaa keessa jiraatu ta'e hin beeku kan kiristaanaa keessatti amma hin beekutti ayyaantu hin jiru warri mul'ataa argan jiru. Warri garri fuulduree maal ta'aa laata jedhanii yaadan jiru. Kana keessaatii namni waaqayyoo tokko namni kiristaanaa namni luba ta'e tokko mootummaan kun gara maraatummaatti gara fuulduraatti deemta kan jedhu pirojektii godhachaadha. Haala amma Dr. Abiyyitti deemaa jiru kuni yookiin mootummaan bilchaginnaatti deemaa jirtu kuni meewaa Oromoo iyyuu adeemnu. Oromoo maal keessa jiru iyyuu adeemnu. Nama hidhuun, nama ajjeesuun, baandaa jedhanii nama rabsuun, fiiganii Eertiraatti lafa dha'uun, asii Tigraayin qobaatti akka biyya Ormaatti addaan qooduun, Oromoo addana jeequun, iddoo hundumaa dhaqanii nama ajjeesuu yaaluun kuni seera jijjiirra jedhanii umurii isaanii dheereffachuu yaaluun bakka hundumaati akka saree maraatuu ta'aa jiran kuni mootummaa jedhanii taasisamu. Mootummaan kun maal keessa jiranii yaaddi mootummaa kanaa ilaalchi mootummaa kanaa yookiin immoo maal keessa akkanii jiru maal keessa jira ta'ee yaadame. Baay'ee galatoomii. Gaafii kana deebisuudhaan dura mootummicha kana qofaaf waa hunda kennuu otoo hin ta'in akkamitti mootummaan kun bakka kana gahee maalirraayyii ka jedhus hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif hegereefis furmaata barbaanna waan ta'eef dogoggoroo amma dura hojjenne yoon hubanne amma boodas dogoggora akkasitti deebi'uun keenya ni mala waan ta'eef dura akkamitti Abiyyifaati aangootti dhufuu danda'an kan jedhu kana uf keessatti uf sirriitti hubachuun uf wal qajeelfachuudhaafis ofiillee qajeeluudhaaf baay'ee nu gargaara jedhee yaada. Akkuma yaadattan waggaa 4 guutuu ijoolleen Oromoo harka duwwaa humna wayyaanee kan hanga funyaaniitti hidhatee deemu afoo dhaabbattee lafaan geette lafaan dhoofte. So gaafa wayyaaneen lafa gahuudhaaf deemtu tooftaan dogoggoraa qabsoo Oromoo keessatti uumame jechaadha. Tooftaan dogoggoraa kun maal jedhaa? Warraaqsi uummataa warra mootummaa jiru san buqqisee kaasuu otoo hin ta'in mootummaa jiru san keessaa namoota garigarii filatee aangoo irra tursiisee nu haa ceesisanii waan jedhu kana dhufe jechaadha. Mootummaa warraaqsoota uummataa kana yeroo sanitti deemaa ture keessaa biyyoota Arabaa keessatti irra deemaa ture hundumaa arginee jirra. Tokkichi isaaniitu iyyuu mootummaa aangoo irra ture achitti hin tursiifne mootummoota aangoo irra turan kaasanii kan biroo bakka bu'e. Even achuma asuyyuu kan akka Itoophiyaadhaan booda iyyuu Suudaan keessatti dhiyeenya kana warraaqsi uummataa mootummicha duraan jiru kan birootiin bakka buuse malee kan maan achi jiru taa'ee nu ceesisi hin jenne jechaadha. Wanni biyya keenyatti uumame maalinni mootummaan warra silaa mootummaa morman keessaa hin morman jedhamanii warra yaadan keessaa harka wal keessa naqatan. Maallaqa diinagdeedhaan biyya alaatti warra biyya alaa jiru biyya alaatti faayinaansii godhuudhaan
ka biyya keessa jirus ka biyya keessa alaa jiru walitti hidhuudhaan akka mootummaan sun dhaadheeffamu taasifama jechaadha. Humna jijjiirama barbaadu jira mootummaa kana keessa Ihaadegiin keessa humni jijjiirama barbaadu waan jiruuf tooftaan itti fayyadamnu Ihaadegin achi tursiifnee warra Ihaadegiin keessa riifoormii barbaadu kanaan bilisummaa uummataa finna kan jedhu kun akka malee dhaadheeffame. Dogoggora kanarraa kan ka'e qabsoon uummata Oromoo akka jijjiirama sirnaa waliigalatti fiduuf deemaa turte sun gufattee sirnichi akka turachi keessatti keettee nama qofa bakka jijjiiran jechaadha. So Hayilamaariyaam aangoo irraa bu'ee Abiyyi akka itti dabru. Abiyyi faati immoo gaafa aangootti dabran hundeen isaanii akkaataan isaan ittiin ijaaraman hubatamaa beekamaa ture Oromoo keessatti. Wanni OPDO'n ijaaramteef akeeka TPLF fiixa baasuudha. Akeekni TPLF guddaan immoo maaliin sabboontota Oromoo duguuganii warra isaan dura dhaabbateetiin Oromiyaan akka hin dhuunfatamne gochuu barbaadu hunda balleessanii jaarmoota sabboonummaa Oromoo irratti hundaa'an mara balleessanii namoota garaa ofiitii fi fedhii ofiitiin jiraachuu danda'an fedhii qaban keessattuyyuu immoo Oromummaa jibban achi keessatti ijaaruudha. Oromummaa namni jibbu jaarmoota san balleessuu sabboontota Oromoo balleessuu irratti hojjeta jedhanii waan yaadaniif nama afaan Oromoo dubbachuu danda'u kasabaan meebii Oromoo iyyuu hin tahin yookaan ammoo ka wal keessa makaa ta'ee kan olaantummaan sirna Itoophiyaa keessa jiru amaarummaa waan ta'eef woo makaallee ta'ee amaarummaa san filata namni jedhamu waan yaadamuuf olaantummaan sirna naftanyaa bara dheeraa waan tureef OPDO keessatti warra akkasii ol tuulte jedha TPLF. Ol tuuluu qofa iyyuu miti warri isiin akka baratan carraa kenniteef gama aangootti akka dhufan carraa kenniteef namoota akkasii turan jechaadha. So OPDO waliigalatti haga gaafa jijjiiramni kun hin dhufa jedhamee dhaadheeffamaa tureetitti warra diinummaa Oromoo hundeedhaan qabaniif jibbaa Oromoo guddaa qabantu gara aangootti as dhufaa ture. Kuni taaktikaa TPLF itti fayyadamaa turte. Oromoo keessatti wanni kun otoo sirriitti gadi qabamee evaluating godhin yookaan ammoo hin madaalamin. Ijoolleen tun ijoollee Oromoo waan taateef yoo TPLF irraa kaafne ijoollee mateenya nuu galti jedhamee dogoggorri uummatatti hafarfamee miidiyaa irraa jaarmoonni siyaasaas humna hin qabnu nuti EPRDF keessa warri jiran sun haa gaggeessan kan jedhu jaarmoonni waggaa meeqa uummataaf qabsaa'aa bahan olola san jalatti kufanii ololli sun Dr. Abiyyi fi warra yookaan immoo walumaa galatti OPDO'n akka gama aangootti dhuftu taasise jechaadha. So amma wanni tahaa jiru rakkoon achiin booda deemaa jiru murtii dogoggora odeeffannoo hanquu kamarii gahaa hin qabne kan namoonni qubaan lakkaa hanqoofti dhaadhisaniin murtii Oromoon fudhatteen rakkoon kun uummata keenya irra gahaa jira jechaadha. Dura wegereedhaafuu wanni wayyaayuu qabu Abiyyiin fatti quba qabuu dura. Abiyyiin fa akka aangootti dhufanii fi aangoo irra akka turan yaada isaan aangootti fidee fi aangoo irra akka tikfaman taasise kana sirriitti qulqulleessine irraa dubbachuu ni barbaachisa. Maaliif hegereedhaaf illee dogoggora akkasitti deebiin kenna waan maluuf. In fact yaadni sun haga ammaa illee qulqulloofne har'ayyuu mootummaa kanaaf umrii dheeressina yaadni jedhu ammas keessa jira jechuudha. So rakkoon guddoon qabsoo Oromootti gufachiisuu eegale yaadni hundeensaa kan OPRDF yookaan ammoo OPDO'dhaaf umrii haa kennu jedhan kun eessaa maddee jennee yoo gadi qabnee ilaalle yaada Oromummaa Oromiyaa jedhuu fi yaada Itoophiyummaa jedhu santu wal hidhaa qaban bakka duratti Dr. Isaan jedhe jechaadha. Warri qabsoo Oromoo keessatti Itoophiyummaa leellisaa fi faarsaa turan OPDO'n gara aangootti dhufuun sirriidha jedhanii waan yaadaa turaniif jaarmoonni sabboonummaa irratti hirkatan akka isaan hin jabaanne akka isaan hin lalisne akka isaan qancaran gochuu irratti yeroo baay'ee hojjetaa turan jechaadha. Humni kun immoo yaadni kun humna dargaggeessa Oromoo qeerroo Oromoo keessas otoo hin beekamin alaabama Oromoo qabatee fuulduratti qajeelatti hin beekamin otoo hawaasni kennan beekin olola kana uumaa ture jechaadha. Rakkoon guddoon qabsoo Oromoo mudatte. Abdii uummanni Oromoo keerra kaa'ate qeerroo keessa namoonni akka Jawaar Itoophiyummaan sirriidha waan jedhu kana addaabti godhu ofirratti fudhachuutu tokko gufuu tokko. So bakkeen yaadni keenya qulqullaa'uu qabu eessarraayi qabsoo Oromoo keessatti akeekni keenya baay'ee xaliila tahee deemuu qaba. Biyya barbaanna, biyya walabaa taane barbaanna, mootummaa keenya barbaanna, mootummaa birmaduu barbaanna, uummata keenyaaf nagaa barbaanna, bilisummaa barbaanna kan jedhu kun ifaa yoo hin tahin Oromoon akkuma ammaa gufataa deemti malee bakka takka iyyuu hin geettu jechaadha. Ka gufachiisullee nama biraatii miti. Oromootu gufachiisa. Akkuma ammaa kana. Ammas yaadni gufachiisaan ittuma fufee jira. Akkamitti yoo naan jette mootummaan kun erga gara aangootitti maqaa kijiba akkasiitiin aangootti dhufeen booda mootummaan kun mootummaa Oromooti. Fudhattan malee warri waan kana diddan martinuu hinaaftota. Warri immoo qawwee qabannee bosona keessa olii gaddeemtan jettan martinuu shiftaadha. Warra seeratti buluu hin barbaanne. Olaantummaa seeraa tiksuudhaaf mootummaan isinirratti tarkaanfii fudhachuun mirga isaati jedhamee baay'ee dhaadhifamaa ture jechuudha. Haa ta'uuti ammoo wanni sun hundumtuu soba waan tureef. Akeekni OPDO
akeekni sirna nafxanyaa OPDO keessa waan tureef irra caalaan isaanii mootu warruman sirna nafxanyaa leellisan waan turaniif hujii nafxanyaan barbaaddu hujitti seenutti ce'e jechaadha Dr. Abiyyi Faati. Dogoggorri biroo kan as keessatti Oromoon ammallee ofirraa hubachuu qabu kan kanarra dabalatee jechuu kiyya namni TPLF morme martinuyyuu ummata Oromootiif dhaabbataa ilaalchi jedhu baay'ee dogoggoraa ture. Because Amaarrillee fakkeenyaaf TPLF mormu. Naftanyaan illee TPLF mormu. Maaliif TPLF aangoo irraa nu kaaftee bu'aa dinagdee nu qabaataa turre san nu dhabsiiftee irra jedhanii waan yaadaniif naftanyoonni OPDO keessa jiran hundumtuu TPLF wajjin mormuun isaanii waan hafne bu'aa isaaniitiif jecha. So dogoggorri guddaan qabsoo Oromoo keessa seene nama afaan Oromoo dubbatu. Waanuma afaan Oromoo dubbate qofaaf. Namni kun TPLF mormeera yookaan immoo sirna naftanyaatu mormeera haa jennuti fakkeenyaaf guyyaa yeroo har'aatitti immoo namni tokko sirna naftanyaa mormeef qofa qabsoo Oromoo deeggarechaa miti TPLF fakkeenyaaf sirna naftanyaa mana wajjin mormuu dandeenya. That doesn't necessarily mean qabsoo Oromoo deeggartii jechaa miti. Dogoggorri lammaffaa jechuudha. Kan otoo Oromoo taheeyyuu jiru kan Oromoon taheen immoo yeroo inni wajjin TPLF mormu kuni Oromoodha jedhanii fudhachuun dogoggora guddaatu jechaadha. Akka naftanyaan qabsoo teenya keessatti biqilee humna godhatee gara aangootti dhufu kataasuu danda'e dogoggoroota akkanaa. Dogoggoroota akkanaa otoo hin sirreessin hegereefillee. Dogoggoroota akkanaa otoo hin qajeelfatin otoo ganda keenya mana keenya hin qulqulleessin qabsoon Oromoo ni milkoofti jedhanii yaaduun uf gowwoomsuudha. Maaliif ka keessa taa'ee nyaatu, ka keessa taa'ee qancarsu, ka odeeffannoo kaaniif dabarsee kennu, kan murtii dogoggoraa fudhachiisu as keessa jira jechaadha. So bakkeen nuti irraa qulqullaa'uu qabnu maaliin? Tokkoffaa dhimmi Oromiyaatiif dhimmi Itoophiyaa seenaa qaba. Seenaa walitti hidhama. Seenaa dhaabbata uummanni keenya beekuu qaba. Gaafa Itoophiyaan tun ijaaramtu uummanni Oromoo walakkaan isaanii dhume. Millions amma nuti kumaatamaan karra wareegamu walakkaa jirra. Garuu gaafa sanitti miliyoonaan uummanni Oromoo dhume. Uummanni Oromoo wanni dhufe biyya ofii tikfachuudhaaf. Biyyi isaa tun immoo biyya Oromoo Oromiyaa jedhamti. Itoophiyaan humnaan sirni nafxanyaadhaa sirni Amaaraati Tigree ijaaree Oromoo irratti har'a Oromoon afaan Amaaraa dubbachuun aadaa Amaaraatitti gamuun Amaara of fakkeessuun wanni dhufeef waan isaan olaantummaa waggaa 150 ijaarrataniif malee silaa akkuma Somaalee, silaa akkuma uummata Keenyaa, silaa akkuma uummata Eertiraa, silaa akkuma uummata Yugaandaa bilisa taanee jiraanna jechaadha. Waan Amaara afaan Amaaraa siyyaannu, waan Itoophiyaa siyyaannu biyya Oromoo qofarraa haasofne jechaadha. Rakkoo namni Oromoo keessa jirtu maalinni qorqalbiin sirna gabrummaa kan waggaa 150 kun hooggantoota jaarmoota Oromoo illee otoo hin hafin mataa keessa seenaa jira jechaadha. Waan mataa keessa seeneef obboleen Coolataa faati otoo bakka barbaadu bakka uummanni keenya irraa gahu bakka irraa eegu hin gahin sirna nafxanyaatitti harka kennatanii harka qullaa hafan. Obbo Diimaan faati harka kennatanii harka qullaa hafan. Namoonni biroos warra akka Leencoo Babbaatii fa'aa akka dargaggeeyyii booda waa uummataaf godhan jiran hundumtuuyyuu sirna nafxanyaa jalatti kufuun waan Itoophiyummaan kun yaada summii Oromoo gilbeeffachiisuu malee gufachiisuu malee milkeessuu waan hin dandeenyeef jechaadha. Baay'ee wanti nama gaddisiisu har'aan kana yoo nan ilaalu mee imaajiin godhaa. ODF uummata Oromootiin filamee sagaleen kennamee fi mootummaa Oromiyaa tahee ture jedha hodhadhaame. ODF jaarmeenii jedhu sun obboleen Coolataa faati jechaadha. Walumatti gurmuu san qabaati. Jaarmeenii sun mootummaa Oromiyaa ture jedha hodhadhaa. Har'a jaarmeenii sun hin jiru. Kana jecha ammaa inni mootummaan silaan Oromoon filannu sun mootummaa kaayoo hin qabne kan biyya kee ittisuu hin dandeenye kan uummata kee ittisuu hin dandeenye kan akkuma barbaade faca'ee kophaa namuu malatti galee taa'u ta'a jechaadha. So biyyi teenya gurguramuudhaaf it was ready jechuudha. Namoota akkanaattuyyuu uummata Oromoo sabboonummaadhaan gowwoomsee waliin deemaa turre waan ta'eef namoota kaayoo hin qabne namoota of keessatti jabinna miciraan agartee namooma hin qabnetuyyuu akka malatti biyya keenya galaafate waan ta'eef rakkoon qabsoo Oromoo tana jechuudha. Har'as qabtuni ammallee ganda miniksan ollaa jirti jechaadha. Fakkeenyaaf Jawaar Faatii warra akka ilaalcha kiyyaatti warra of sirreessuu qabu keessaa tokko. Yoo dhugaadhaan Oromummaaf dhaabanna jedhan, yoo dhugaadhaaf Oromiyaaf dhaabanna jedhan yaada Itoophiyummaa ka Oromoo waggaa 150 guutuu adamsee namaa gadi deebisee akka inni baranne taasisee hiyyoomsee har'as mootu deebi'ee Minilikiin irra ijaaree Haayile Sillaasee irra ijaaree kan of keessaa qulqulleessuu qabu. Kana qulqulleessuu hin danda'an taanaan dhaloonni haarofni warra akkasii kana hundumaa ofirraa gatee dhugaadhaan biyya ofiitiif dhaabbatee Oromummaadhaaf dhaabbatee fuulduratti tarkaanfachuun barbaachisaa jechaadha. Mootummaan kun maaliif akkana tahaa inni ati jettu sun kan duratti jedhe sadii walitti dhaala. Sirna nafxanyaa keessaa warra madde waan ta'aniif warra OPD wayyaaneen itti fayyadamteetiniin ofii isiitti jibbaa Oromoo irratti hundaa'ee Oromoo ficcisuusuuf ijaaraman waan ta'aniif duraanuu jaalala Oromoo qabaataan turre duraanuu Oromoo fixaa turan waggaa 27 guutuu mataa basaasaa warra ta'e warra akka biyyifaa warra akka lammaafaatu duraanuu Oromoo fixaa ture isaanumatu gama aangoo dhufee dogoggora keenyaan waan haarawaa miti jechaadha. Anaaf akka nama tokkootitti
wanni haarofni irraa eegu tokkoyyuu hin turre calqabumarraayyuu maaliif namni waggaa 27 guutuu si ajjeesaa ture dogoggoraan godhe jechuu hin dandeettu. Dogoggoraan otoo ta'e waggaa 2, waggaa 3, waggaa 4, waggaa 5, waggaa 10 meebii dogoggoraan ta'uu danda'a. Waggaa 27 guutuu filannoo isaatiin barbaadee fedhee keessa jiraatee si ajjeesaa ture waan ta'eef waggaan 2 amma fuulduratti as bahe kun waanuma abbootiin isaanii sirna nafxanyaa aangootti deebi'eef nutti mucalatti as mul'ate malee waan uummanni kennallee hin herreginiif akkamitti akkana ta'e jennee ajaa'iba nutti haa jira malee kanuma godhaa turanii zeeguldoo ammas mootummaan kun deemee wanni barbaadu calqabumarraa nutti meeraa biyyi. Nuti sirna Minilik deebifnee ijaaruu barbaannaa kaayyoon isaa fotoo fiixan bahiin haftee jedhee gorsaan isaa suni maqaan isaa innatti Daani'el Kibrat amma yeroo ammaa kanatti hiree carraa gaarii guddaa argannee irraa Itoophiyaan erga Minilik du'een booda bara salisaatee waggaa 20 qofaaf haga tokko piroojeektii isaa fuulduratti akka deemu taasifameera. Achiin booda immoo hin gufate. Amma garuu carraan isaa deebi'ee harka keenya galee jira. Kanaafuu kaayyoo Minilik fuulduratti tarkaanfachiifna akka jedhu kaayyoo Minilik immoo maal akka ta'e ni beekna. Akkuma duratti jedhe uummata Oromoo walakkaan miliyoonaan nama fixa waan ta'eef wanni amma abiyyi deemsisaa jiru mootummaan biltiginnaa deemsisaa jiru danda'u walakkaa Oromoo fixu danda'u guutuuyyuu fixu dadhabummoo walakkaallee fixee mo'atee injifatee achirra taa'uu barbaada malee wanni kanarraa abdatan takkayyuu hin jirtu garuu dogoggora mana keenyaa otoon sirreessin nafxanyaan akkasumaan mo'ama jedhanii yaaduun ammoo baay'ee gowwummaa dura warri ammallee bilisoomneerra kana booda qawwee hidhachuun hin barbaachisu kana booda gama misoomaa deebi'a kuni beeyta yaada OPDO ture bilisum amma booda dimokiraasiin dhufeera walqixxummaan dhufeera misooma malee humaan barbaachisu kan jedhu yaaduma TPLF fi OPDO'n waggaa 27 dhaadhisaa turan san ture jechaadha. Yaanni kun yaada dogoggoraa waan ta'eef Oromoon mataa ofii keessaa sirna gabroonfataa sirna olaantummaa Amaaraatiif Abasiinaa nurratti ijaare sirna maqama Itoophiyaa jedhu kan ofirraa lagaggatuu qaba. Itoophiyaa Oromootu ijaaree yaada jedhu tokko kijiba ka oofantu jira jechaadha. Itoophiyaa otoo Oromoon ijaaree jiraatee afaan Oromoo dubbatti aadaa Oromoo qabaatti Oromootu keessa barataa Oromootu keessa dagaagaa Oromootu keessa sooroma malee Oromoon hin hiyyoomu namaa gadi ta'ee silaa hin mul'atu jechaadha. Soba kijiba akkanaatiin uummata keenya dogoggorsiisanii qabsoo isaa irraa karaa irraa baasanii nafxanyootaaf galchanii rakkoon jiru kana keessaa yaada akkasii kana keessaa bahuun daangaa malee barbaachisaadha. Ani gaa Dr. Abiyyi wanni inni fidu hin jiru jeequmsa ni fida garuu uummanni Oromoo ni injifata ani kanan nan mul'ata. Tolega Dr. Kadida gani gara jennu fa'a. Akka ani sikoo karaa fayyaa kanaan barnoota wayii qaba. Seera infection control tennaa fudhatte fakkeenyaaf violence jiraannaan yookiin lolli jiraannaan infection control ta'uu danda'u. Hin bal'atamne sadurii caalaa jira. Nama hidhaa deemuun lola gara bakka hundumaatti waan militarii asiif achi oofuun nama keessatti shoror keessa uumuun waan sana bal'isaati deema. Karaa meedikaaliitiin iyyuu inni ilaalte namni tokko nama ajjeesee bineensa nama nyaachisu mana isaatii nama baase. Manaa fuudhanii mana hidhaatti namooti yookiin mootummaan akkasii kun karakteriin isaanii waan hin sammuu isaanii akkam himaanitiin isaanii eessa jira? Mee isa waa'ee siyaasaa yoo deemnu as himaaniiti akkuma dhala namaatti illee. Amma biyya kanatti inni fudhattee warra koronaadhaa fi warri karaa fayyaatiin hojjetan hundumtuun fakkeenya jechuudha. Lubbuu isaanii dabarsanii nama biraa fidanii jechuudha kan isaan akka biraa. Sammuun akkasii kun maalirraa dhuftee yaadame? Mee dura koronicha waan sammuu isaanii bira ta'uu hin gahiin amma haala Oromoo garamitti deemaa jiru gabaabaatti garuu Rundaasaa fi Jamaal booda dubbachuun baay'ee rakkisaadha. Dubbii si jalaa fixu. Waan jalaa fixaniif ani duruu baay'een dubbadhu. Dura maal jedha Oromoon ogaa wanni jedhu mammaako. Biddeen si quubsu elee irratti beekuu jedha. Kaan immoo eenyummaa kee akkan sitti immoo barbaadde nama si wajjin ooloo michuu kee natti himii jedha. Kana lamaan duwwaa tolaaltee amma biyyi garamitti deemaa jira kan jedhu very simple. Anne Dr. Rundaasaa fi Jamaal jedhan akka jirutti ta'u keessatti dhumarratti Jamaal kan jedhe rakkoo biggest mistake rakkoo guddaa nan uumame gaafa dhaqnee Oromoon OPDO amanee mootummaatti kenne. Ilaa
namni amma waan tokko dura gaafa calqabaa nuti keessatti Rundaasaan dubbachaa ture waan ta'eef. Rakkootu jira akkasitti miti aangoonan kennamu gaafa jedhamu isin badduudhaa shaneedha maalii jechaa turan. Nuunillee jecha anaan illee dabalatanii maaliif seete? TPLF amanuu wayya ture. Histirii irraa yoo laalte maaliif seete TPLF Oromoon ajjeefne miti Oromoo ajjeeseera. TPLF nan Oromoo ajjeesaa ture qabeenya Oromootiif. Qabeenya Oromootiif jibba Oromoo miti. Qabeenya Oromoo hacuucee mataa Oromoo gadi qabee qabeenya Oromoo sun guuree amma laalan ittiin boonaa jiru biyya isaanii guddisanii meeshaa guddaa bitatanii ittiin jiraachaa jiran qabeenya lafa Oromoo irraa guuran sun. OPDO'n walakkaan Oromoo miti walakkaan Oromoodha. Garuu waa'ee Oromummaa waa'ee ABO akka jibba waa'ee tokkummaa, waa'ee bilisummaa, waa'ee qabeenya Oromummaa yookaan namni yaadu suni nama badaa, nama mataan isaan yaanne, nama diina biyya Itoophiyaa sun akka ta'etti barachaa turan, guddatani. Warra keessa jiran irraa kanaaf maajoriitiin isaanii tiineejerii ta'aniiti yookaan TPLF walirra galee. Waggaa tokko keessatti meentaalii ittiin guddatte suni geeddarameetiin Oromiyaadhaaf yaadu biyya nu bulchu Oromoo keenya jedhaniitiin itti amanamee itti kennuuni rakkoo guddaan hangaafas dhufe. It takes time. Kaanaa turuuti ammala ijoolleen biyyaa waggaa namni dhufu la biyya Itoophiyaadhaa waggaa dhufee Ameerikaatti dhufu of jijjiiruudhaaf kaaraakterii qabu sun isumattiin guddate waan gaarii ofiif jettee jireenya keetiif of jijjiiruudhaaf hamma nama fixu meedikaal isaa ta'u mataadhaan yeroo fixa waggaa 4-5 fixa nam tokko jijjiiramuudhaaf. Isaan kun immoo itti guddatanii anam gochaa jiran tokkoffaayyuu siyaasa keessa jiraatan biizinesaaf ittiin jiraachaa jiru. Jireenya isaanii keessa nam jireenya kee dhabuudhaaf deemtaa waggaa jedhamu isa kaan dhiisi jibba dabalateetiyyuu jireenya isaa nama dhabuudhaaf deemu tokko akkamitti Oromoon bilisa baatee Oromoon dimokiraasii taatee Itoophiyaan sun gara dimokiraasiitti deemteetiin biyyi kun jijjiirama jedhanii akkatti itti amanan yoggusi ani hin beeku. Ani calqabaa qabee waggaa 2 durallee interview nuti gochaa turre tolaaltanii akkas ture. Rakkoon isarratti dhufe amman Jamaal jedhe dhuguma. Jawaar amma waan gaarii hojjechaa jira, meebii hojjechaa jira. Hoggus balleesseera, balleessaa guddaa isa duwwaa miti. An akka leencoo baatiifaa gadi bahaniiti amma kaleessa laalaan ture waan inni kanaan dura jedhe. Oromoon durii Itoophiyaan waan nu Oromoo gadi qabdee fi beekaa Itoophiyaa gadi qabneetiin Oromoo obbaafnee dubbachaa ture. Malee sirriin turre soba hojjechaa turre jedhe. Nama akkanaati nama amma Oromoodhaaf qabsaa'ee Oromoo bilisatti deebisan kan jedhan. Amma lammaa maalii jechaa turan? Soba. Lammaan sabboonaadhaa afaaniini. Namni Maandeellaan maan jedhe? Qabsooftee tokkummaa keetiif jabeenya keetiif bilisummaadhaaf yoo yaadde du'uudhaaf qophaa'u sirri jira. Gaafa dhalatte sun duute namni qabsoodhaaf bilisummaadhaaf yaadu jecha. Namni tokko du'uudhaaf otoon qophaa'in ummata isaatiif yaaduu hin danda'u. Jireenya isaa boruu yaadaarraa bilisummaadhaaf yaaduu hin dandeessu. Ummata keetiif yaaduu hin dandeessu. Kun riyaalitii jiruudha. TPLF fi Oromoo warra OPDO'n addaan godhu kana. TPLF qabeenyaaf Oromoo hacuucaa ture. Isaan kun immoo jireenya isaaniitiif jibba qabu, jibba completely. Reality jiru koo argite is very easily amma TPLF xaraaramuuf. Diinadha isaan already alagaadha. Oromoon in obbolaa wallolekko aniifate amma yoo wallollee fi obboleessa na wajjin dhalate wajjin hoggaa wallol is very simple easy miti obboleessa kee wajjin araaramu. Rakkoo akkasii jira psychology keessa. Tokko kana rakkoon jiru isadha argitee amma amma ajjeefamaa jira. Amma Abiy gaafa dhaqee aangoorra bahee kakadhutu sun Minilik gadi baase. Ijoolleen asitti naannoon ani jiraadhutti ani itti gaafatamaa tokkummaa jenneetiin hoggaa qabsoo sun 2016-17 hojjechaa ture. Waa'ee Minilik dhiibnee waa'ee alaabaa dhiibneetiin Itoophiyaan sun garamitti tokkummaadhaan Oromoon kabajame afaan Oromoo afaan biyya sunii ta'ee hojjete jedhe Abashaa warri Akiraayii jedhan. Gaafa Minilik gadi bahee waa'ee Minilik dubbatu gaafa Abiy gadi bahee waa'ee Minilik dubbatu immiyyee Minilik jechuu qaba. Waa'ee Minilik kaafnaan ati diina ta'ame jechaadha. Gaafa sii calqabe mee ilaalaa ammalaa maal gochaa ture steeppii gaafas akkas godhe
Gadi bahaniitiin an akka Shimallis Faamboo dhaqaniit waa'ee aannolee dubbachuu qaban. Isteeppii dhufaa jiru laalame ani dhufaa jiru. Ani isa wajjin oolaa jiru eenyudha? Maal godhamaatu jira? Gaduma bahaa jira. Oromoo ishii asii deemaniillee akka ijoollee amma ari'an akka Biraane Masqalfaa sanyiifaa sunillee warra isaan jala fiiganii Oromoo abaaraa turanii abaawoo abaaraa turanii ittiin afaan cubsiisaniitiin amma irraa keessaa darbachaa jiru. Oromoodhumallee Oromoo ta'uudhaaf Oromoo qulqulluu taatee isaanii yoo hojjettellee fudhataman qabdu. Maaliifi xinnoolleen quuqamtaa kan jedhan sodaachaa jiru jechaadha. Achi OPDO keessaallee baasaa jiru Oromoo qulqulluu kan ta'e jechaadha. Yoo garmalee du'uuf qophoofte maaliif? Ila warra ari'aman akka Asteer Maammoo fa'aan ambaasaadara gochaa jiru. Ilaala. Asteer Maammoo fa'aa maalidha Oromoodhaaf kan jedhu yaaddadha. Eenyutu amma hoogganamaa jira kan jedhudha. Garamitti deeman jedhu sun. Garamitti deeman kana nama jaamaa du'aa yoo ta'e malee ijoollee kutaa lamaa yoo gaafatte fuuldurumatti uummanni Oromoo kanaan dura ta'ee kan hin beekne gara badaa deebi'uu gara hin dandeenyetti deemaa jira yoo callifne jechaadha. Ilaalaa meem 2014-15 uummanni Oromoo tokko waggaa ajjeefamu hundiyyuu ka'ee to'oo jechaa jira. Amma garuu nam tokko irratti hundaa'eeti namni calliseeti ilaalaa jira. Amma nama Hararitti ajjeefamaa ture. Ilaala nam tokko veterinariidha moo maal jedhan. Ajjeesanii waraabessa akka nyaatu 2020 namichi Nobel Prize moo'e addunyaarra nagaadhaan kaleessa nama ajjeesuu moohamuudha. Dubbachuun mirga keeti nama jedhe amma calliseetiin hoggaa namni akkasitti ajjeefamu Oromoonis hoggaa callisu garamitti deemnaa jedhan kana tilmaamuun nama dhibanatti hin fakkaatu. Kana kanuma irratti jedhe waa'ee saayikooloojii sun irratti hoggaa dhufu namni argitee waan lama qabeenya wanni jedhu mataan namaa mala personality disorderii isaa ego inni qabu waan hunda dhiifneetiin nam tokko waan lama argite yoo fuuchariin kee bareedaa ta'e hoppii waan hin taane hin hojjettu argite amma iddoo hojjaa hojjettu illee wala guddachuudhaaf carraa hin qabda yoo ta'e yoo si hubanillee hin callifta hin dabarsita argite waan tokko garuu gara fuuldura carraan qabdu namichi kun hojjettus maalii jettus uumaan sin guddifne yoo ta'e si balleessuudhaaf way dimootii si godhuudhaaf hoggaa eegan maal goota balleessuu qabdaa jechaadha. Fuuchariin kee bareedaa miti kaa hin beekta. Mootummaan Itoophiyaa sun akkasii fuuchariin isaanii bareedaa waan hin taaneefi mataan isaanii amma sarvaayivaaliidhaan tiinkii godhu rafaniis taa'aniis they are thinking about surviving. Kanaafuu sarvaayivii nama isaan fuuldura dhaabbate suni akka diinaatti ilaala mataan isaanii already pre-judgii godheera argite. Stereotypii godheera nama waan tokkotti nagaadhaaf illee dimokiraasii ta'uu turre jira jettee yoo mormite anaan na balleessuu fi jireenyi koo baduu fi ijoolleen koo maaliin guddatti qarshii laayifiin amma istaayilii baradhe kan akkamittan itti fufuu danda'a kan jedhu duwwaadhaan yaadu. Nagaan illee namni isaa yaadu jechaadha. Akkasitti waan yaadaniif amma meentaaliin isaanii meesaappii ta'eera. Tokkoffaa beezii duratti isinitti hime sun jibbaan guddatanii Oromoodha. Oromummaan jibba. Badaadha. Han jedhu sun fudhatanii isarratti dabalameet immoo ani baduu nan danda'a kan jedhu sun dhiifamni isaanii godhamee nu bulchaa ega jedhamanii boodallee jibba suni sodaa sun waan qabanii fi waan gaarii Oromoodhaaf godhamu godhu jedhamee kan yaadu keessa sabboonaan ni jiru beekamaadha. OPDO keessa sabboonaa baay'een ni jira. Jireenyaaf kan jedhe jiraan nuti beeknuyyuu jireenyaa fi filannoon qabanii yoo isaan keessa seente malee biizinaasan argattu, ijaan argattu, muuddaman argattu. Isaaniin hin dabalatu. Isaan garaa isaaniitu beeka. Nutis warri beeknu jira. Garuu warri kaan warri aangoorra jiran amma warri Abiyyi marsanii jiranii diina Oromoo boru balleessaa waan jiruu fi Oromoon gochuunan irra jiru tokkummaa isaa duwwaadha. Elaa durammoo irraanfattanii paartileen Oromooti hankanaan nu ga'an hunda isaanii tokko duwwaan jedhu. Hunda isaanii maaliifii jedhe waa'ee Oromummaa of duran oolchine ture. Tokkummaan illa Oromoodhaaf ani amma waa'ee Oromoo yaada yoo ta'e Rundaasaan Yoona Abaares, Jamaal Yoona Abaares, Salamoon Yoona Abaares Oromummaa suniifan hojjedha yoo ta'e I don't care about my personal wanni gochaa. Isa ta'a gochaa hin turre Oromoon paartileen Oromoo hundiyyuu. Personal ego isaanii illii keessa wal gashaniiti wal ajjeesaa turan, wal lolaa turan, diina wal irratti ta'aa turan. Garuu amma
they are in the right direction jedhee yaadama. Akka jiranitti garuu itti fufuu turre jira. Kana rakkoo anis atis hundi keenya qabna ture. Puushii gochaan ture. Naannoodhaan amantiidhaan jala fiigaa turre. Unuwan isaan akka addaan nu diigan gochaa turre unudha. Nam tokko Jamaal Hararittaa dhalatu, Arisiittaa dhalatu, namni Arisii wa namni Harar dhaqeetiin aangoo irra obaye advantage maal sii kennu? Siin kennu Oromummaadhaaf amma yaaddetti. Kanaafuu ammas taanaan paartileen Oromoo riiskii fudhataniitiin tokko ta'aniitiin gara fuulduraatti deemanii waa'ee Oromummaa irratti jabaatanii hojjechuu baatan filannoo eegnee filannoo maalii ta'e akkas goonee maalii inni gaafas jenna jedhan gaafas isaanuu badaniif ni badu. Kana I'm not like ani akka kanama qaalluu himuu miti garuu yeroo baay'ee waan ani jedhu olaalte predicti baay'ee I'm serious sitti maan jira hin bada Oromoo paartiin Oromoo hundi waggaa tokko turraa they're gonna disappear. Mootummaan amma jiru Abashaanii Abiyyuu ajjeesuu dandeessi. Kanaafuu Oromoorraa Oromoon ni baddi amma irratti hojjetan malee. Kanaafuu tokkummaan Oromoo baay'ee barbaachisaadha. Rakkoonni mootummaan Abiyyifaa qabanii ego sodaa keessa waan jiraniifi. Kana caalaa Oromoodha, aangoo Oromooti, warra Oromooti hanbeeta mangistii keessa jiru, masaraa keessa hin jiru jedhanii eegatti manii boodallee unurratti abdiin godhanne. Uummata keessaa baasaa calqabani. Gaafa calqabani koo beete mangistiitti gaafatamtu kan turte Oromoo waan taateef ijoollee Oromoo waan achi fiddeef ishii ari'uu calqabani. Warqinash kan jedhan. Ishii egaa ari'anii boodamoo hambiraa jaluma jalaa ari'aa qabanii amma mootummaa masaraa sun keessa almost 99% ijoollee Oromoo hojii. Amma mootummaa sun eegaa jiru masaraa sun eegaa jiru warra Eertiraati. Waa'ee Eertiraa kaasuun durayyuu jechaa turre Eertiraan Oromoodhaaf yaadee sin beeku hin yaadanis advantage isaaniitiif. Kanaafuu Oromummaan tokkummaa isaa jabeeffatee itti fufuu ture jiraan jedhu. Tole galatoomii Dr. Kadidanii utuun isattaan ittiin darbinii Dr. Rundaasa waan tokko gadi koomentii gootuun barbaada. Dr. Abiyin ennaa fudhatte Oromoo keessaa dhalateetu Oromoo gane. Isa Oromoo gane iyyuu modiisi. Isa Oromoo hidhaa jiru modiisi. Obbo Lammaa nama isaaf aangoo sana dabarse. Isa achiin ga'e. Amma dhiyoo kana haasaan ni godhallee akka inni OBN irratti hin dabarre dhorkan jechaadha. Waa'ee Dr. Abiy maal nutti hima wanti kun obbo Lammaa nama biraa miti. Obbo Lammaa fa'aa amma gadduuttis ka'eeradhaan gadduurra rakkina akkasii gahaa jiraadhaan. Namicha isa Amaaraa sanarra. Waa'ee Abiy maal nutti himamee wanti inni Lammaarraan gahaa jiru kun? Ilaa warra soosiyopaatik jedhaman kana hin beektaa. Yeroo baay'ee warri aangootti dhufan amma Hitler ilaalii, Stalin, namicha Rumeeniyaa, Poland, Castro yookiin immoo kunoo namicha Laatin Ameerikaa kana dhiyoo kana du'e naannoo addunyaarra yoo naannoftee ilaalte warri aangootti dhufu warra intellectual ta'e warra business kunoo venturii uumu akka jiru miti warra waan haaraa uumu kana otoo hin ta'in mataa yaadu otoo hin ta'in raashinaal warra ta'e otoo hin ta'in furguggee ofirratti of qofaa fi waan jedhu sana qofa akka dhugaatti amanu. Amma wanni ilaali namichuma Ameerikaa kana Trump ilaali. Trump 2-2 siin jedha barbaada. Yeroo baay'ee dhaggeeffattu kolfita yeroo baay'ee namichi kun maaliin dhukkubsata moo maal Twitter naa godhu hin argita. Waan man jira tokko fudhee itti dhooba. Maaliif seete hin mo'ata namni akkana itti amana akka amanteeti. Amanteeni wanni hin qabu, pruufii hin qabu. Waan ittiin kun sirriidha kun sirrii miti. Maaramiin varjiinii turtee varjiinii miti. Yesuusiin nama moo waaqa miti. Wanni hin jiru, there is no proof. Waan amantee. So namichi ofitti amana. Darbee immoo maal amana ilaalcha isaa atama fakkeenyaaf paaster yoo taate Abiyyi barsiisaa yoo daqiiqaa tokko yoo barsiiste isumatti barsiiste sana deebisee si barsiisa. Isuma sana fudhatee deebisee si barsiisa. Soosopaatikidha warra paasteroota isaarra dhagaheera. Harkaan irraa qawwee fudhateetu naannaa bula. Wareera cinqamaa wayiiti. Garuu furguggee ta'uu isaan argita. Karaa tokko ennaa walaloonni barreessee mallasii fi mimmaansaa cobsee walaloo kana akka san wannitti gootaatti bookkisee walaloo dubbisuuf ennaa mallas du'e sana. In argita walaloo isaa dhaggeeffadhu.
as garagalee immoo isu ennaa jedhu immoo wanni isaa sana bifa isaa geeddaratee ennaa Isaayyaas jala wanni jedhu argita. As garagalee immoo wanni walaayittaa ennaa dhaqu uffata walaayittaa uffatee akkatti dhaakti godhu. So namichi soosoopaatikiidha maraa wanni tuqamaadha mataansa. So garuu maal seete namootni akkasii itti bu'anii hojjetu. Kuni waaqatu hin jaalatu, kun safuudha, safuu hin qabu, namni maal naan jedha. Jira miti boru nan du'a wanni akkasii kana yaadan wanni soosoopaatikiin maraatu. Kanaaf namichi tuqamaadha bakkeen inni dhaquun irra ture sachuu. Ijoollummaadhaan yoo yaati koo nugusa taatanaan jetteetti nama jedhee dubbatu. Itti mana jechaadha waa tokko. Nuti maal jennaa ganaas teenyetu rationalize goona. Garuu naanna'ee amma rakkoon biyya sana keessa jiru maanni egaa akkuma beektan impaayirumti Itoophiyaa sun kan ijaaramte leeyarii rakkoo baay'ee jira miti walirra tuulamee bututtuu waaqumtetu walirra tuulame. Innuma uumamte jalqabe humnaanii gosoota adda addaa jira, amaloota adda addaa jira, hiyyummaa jira. Amma gaa muumantiin sochiin bilisummaa fi garbummaa gidduutti tureyyuu waggaa meeqa fixe? 50. Hayilasillaaseen amma turetti isaanuu moonnaa wal fixan hin argitu. Achi darbee garmaamina waayifaa hin ka'anii, Taddasa Birruufaa hin dhumanii, maaloo ta'anii, barattootatti darbee hin dhumanii, dargii dhufe. So dargii fi warra Hayilasillaasee garaagarummaa jidduu jiru yoo argitu isa moofaa fi isa haaraa. Haaraan innaa sanaa immoo koominizimiidha. Inni sun fiwudaalidha. So fiwudaalii fi koominizimii jidduuyyuu wal'aansoon ture ammam ture hin argita. Isarraa immoo as darbitee innaa dhuftu kan dargiirra utaaltee immoo as innaa dhuftu amma immoo isa moofaa fi isa haaraa. Inni haaraa maa inni isa Oromoon jedhudha. Afaan koon qaba, biyya koon qaba, mirguma koonaa kenni. Namatti hin darbu, kan namnatti hin darbini, nama wajjin hin jiraadha. Jira miti waanuma kana dubbata. Inni haaraadha. Wanni haaraadha. Garuu isa moofaa sana immoo maal egaa? Minilik sirrii ture duratti ganamoon tuttuqeera. Amma ibsaan galatoomni Dr. Qadiida baay'ee ibse wanni nan silaa jechuu barbaade hundi lachanuu. Garuu egaa qabsoon ennaa hundumaa waanuma itti fufuudha. Gabrummaa irraa gara bilisummaatti. Innaa bilisummaa argatte immoo waa'ee dinagdee, waa'ee maaloo, wanni isaa social processiin kuni is a never ending process. Amma lubbuun namaa jirutti processiin kun ittuma fufa jechaadha qabsoon kun. Garuu maal seete dhugaa fi soba jidduullee amma OPDO yoo argituu fi warra kaampii Oromummaa dhaadhessuu jidduu argitu dhugaaf soba argita. Karaa tokko inni dhugaa dubbatu biyya nan qaba, afaan nan qaba, na hidhaa jirta, kun karuma nagaadhuma karuma silaa filannootti deemnee yoo nama mo'attesaaf mo'adhu yaadni kee mo'ataa ta'e situu jedheewu yaada mo'ataa. Anis oo mo'ate immoo nan fudhadhaa. So isuma dhugaa sana iyyuu maal godhan hin wareeru. Maaliif egaa isa moofaa sana hambisuudhaaf bakka inni jirutti hambisuudhaaf qabsootu jira jechaadha. Kanaaf ijoolleen amma jarri lamaan bolaanqoo lamaan kun ibsaa turan maqaa OPDO jettee wayyaaneen ijaarte achirra jiran kun kaayyoo qabu. Layers of problems walirra tuulamee dhufe. Sana booda immoo egaa kun internal factory. External factory immoo inni alaaltu warri siyaa'ee kun immoo funyaan shii amma handhuura namaatti ennaa hunda keesseetu sunfatti ilaale abiifaa gaafa peentee ta'an gaafa lammaan fa'aa peentee ta'an. By the way lammaan diraamaa taphatan irratti malee isaan namatti kaaftee kunis dhugaa miti. Maali yoo jettee lammaan bee gadi ba'ee dubbachuu danda'a. Kan inni garuu dubbachuu isa dhoowwe yookiin aangoon dhabaadha yookiin immoo abiyyuma wajji wal mari'ataniitu lakki kan hin dubbatini ati waan dira dhaabbattu fakkaadhu baalaansii akkasitti uumneetu Oromoo joonjessinaa waliin jechuus hin danda'u yookiin immoo siyaa'ee sodaatu hin dhoofti. Siyaa'een garuu kan si dhibu akka duratti isaan lamaanuu jedhan Oromoon immoo maaliif seete bakkee siyaa'een moote hin jiru addunyaa kanarra Raashiyaattis, Iraanittis, Iraakittis ima fashalte kuna wanni irrattis amma Siiriyaa irrattis, even Liibiyaa irratti illee dhaqanii funyaan isaanii itti seensisuu ciqileetti galchuu waa'ee wanni saba biraa hiinuma injifatamu. Walumaa galatti egaa akka shunkurtiiti tokkorraa annaa tokko quncistu tokkorraa annaa tokko quncistu tokkorraa haraadhuma dhufaa qolli Itoophiyaa kun garuu cohesive
yaada wal fakkaataa tokko fudhatee kan deemu namni kaan hunduma miti kan yaada halaala ta'e tilmaamee argu. Kaan iddarra ga'ee gubatee argee dogoggora ta'uusaa arga. Kaan garaadhaan iyyuu wanni gowwoo. Kaan haruma kana ol bahee dubbachuudhaan nama guddummaa sana waan argate jaatti fakkaatuuf sanaan gammada. Waan sabaas miti, waan dhugaas miti. So wanni kana walirraa quncisaadhuma qabsoon kuni soba kanarraa quncisaa deemuudhaaf qabsichi dhaamuun irra hin jiraatu. Yoo dhaloonni darbirlee akka jeneraal Waaqoo Guutuu jedhan san argite yoo nuti mo'achuu dadhabne daa'imatti guddifna. Jechi sun hin argamu. Kanaafuu amma Oromoon bilisoomutti nutillee yoo darbine wanti gad dabarsuun nurra jiru dhugaan sun dhugaan Oromoon lolatuuf sun hin du'u. Itoophiyaan bosposte sunis kan irratti ijaaramtee nutti ajaa'aa jiru akka vaayirasitti nu dhukkubsaa jiru sun kijiba irratti hundaa'eef. Naannee garuu sodaan Abiyyi faatti nama Oromoo ajjeesan abaa'oodha jedhanii fixan kun maalinni sodaadhuma dhugaati. Maal yoo jette yoo aangoo gadhiisan maal ta'u? Meeshinumtuu yaada otoo aangoo gadhiisanii maal ta'u jarri? Isaantu nama ajjeesaa bahe. Horii horataniiru eessaa fidan abbaa isaanii moo akaakayyuu isaaniitu horee fi fooqii kireessatan kan warri basaastuu kaasee amma eessattuu akkasuma. Ishiin sirbitu iyyuu beerra soorettiidha. Dhiiga Oromoo gurgurattee jecha. Jawaare waggaa 5 dura maal qabaa ture? Har'a immoo bakka akkaawuntii isaa keessa maaltu jira? Dhiiga Oromoo gurguratee jiraate hundumtu. Dhiiguma Oromoo, dhiiguma ilmaan Oromoo gurguratee jiraate jechaadha. Walumaa galatti manadhaattis si ajjeesanii, daandeettis si ajjeesanii si hagatanii Oromoon baay'eedha. Dhiigni keenya gaafa gannamu nu gaddisiisa. Haa ta'u malee qabsoon addunyaa hundatti immoo akkanumatti deema. Kanaaf dhugaa fi soba jidduutti lolli deemaa jiru kun dhugaan immoo achi gaaftu. Baay'ee gaarii galatoomee Dr. Hundaasa gabaabsaa adeemnu Jamal gara keen fidame. Waa'ee hiree Oromoo yeroo haasa'u hireen Oromoo maalirree isa jedhutu dhufa jechaadha. Ajjechaan hidhaan itti fufeeti jira. Warri mootummaa keessan hojjenne jedhan illee burjaaja'an jecha achumaan immoo deebi'anii immoo ari'amaa jiru. Yaada lamatu ka'a Oromoo keessatti. Tokko karaa diimokiraasiidhaan deemnee Itoophiyaas diimokiraasessinee achirraa mo'achuu dandeenya kan jedhan jiru jechaadha yaadi lama. Karaa tokko immoo waraanatu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo karaa tokko immoo qabsootu jira jechaadha. Mormiitti wallaansootti kan jiru argina. Dhiyeenyuma kanallee Boorana keessatti hojii keessatti nama 12 ajjeesanii iddoo garaagaraatti illee sochiin garaagaraa akka jiru miidiyaan garaagaraas gabaasaa jiran jechaadha. Tokko haa taanu waliin haa dhaabannu jennee yeroo haasofnu yoom kun gara akshiniitti yoom jijjiirama fuula sagamiin qabachuun nurra moo lamaan isaan qabannee iddoo lamaanuu miila lama qabaannee bargaanfannee deemuu hin dandeenye moo gara tokkotti luucca'uu dandeenye moo gara kamitti akshinii qabaachuun nurra jiraata yoom akshiniitti ceenanii warri miidiyaa irraa haasofnu isa ta'uu argaan. Baay'ee galatoomii waan ansiin jedhu Oromoo amma yeroo baay'ee yoo agartu taate warri Itoophiyaa faarsu kunniin Oromoo keessatti Minilikiin abaaraati Itoophiyaa ammoo faarsu. Minilikii erga Itoophiyaa ijaare Itoophiyaa ammoo hin jaalatu erga ta'e Minilikiin abaaruun isaan irra jira jedhee yaadan. Because Itoophiyaa isaan barbaadan san uumee fi ramire. This is contradictory. Yaannummaan kun matammaan isaa akka inni wal mormu laale. Yoo Itoophiyaan isaan jaalatan tun dhugaadhaan jaalatan taate Minilik immoo Itoophiyaa san uumee fi jiraate Minilik abaaramuu hin qabu warra Oromoo ta'ee Itoophiyaa hin barbaanna jedhee ammoo gama biraatiin Minilikiin abaaru. Minilikiin galatoonfachuu qabu jechaadha. Goobanaas galatoonfachuu qabu jechaadha. Rakkoon guddaan jirtu maalinni Itoophiyaa jaalataniitiin faarsaa jiran moo injifatan jilbiifannaa irraa kan ka'e faarsuudha amma dubbiin guddaan. Waan sammuun isaanii jilbiifateef. Oromiyaan walaboomuu hin dandeettu jedhanii waan yaadaniif. Uummanni Oromoo Abasiiniyaa irraa bilisoomuu hin danda'u mootummaa birmaduu ofii barbaadu ijaarrachuu waan hin danda'u jedhanii waan amananiif Itoophiyaa faarsaa jiru moo dhugumaan jaalatan kan jedhu sun mataan si gaafiidha jechaadha. An akkana mul'atutti this is a psychological issue. Qorqalbii isaaniitu mo'ame. Uummanni Oromoo sirna gabroonfataadhaan injifatee caccabsee ofirraa biyya qabaatee mootummaa ofii ijaarratee loltuu isaatiin biyya ofii ittifachuu hin danda'a jedhanii waan hin yaadneef sodaa kanarraa kan ka'e nuti Itoophiyaa nuti ijaare jedhu kijibni kun achirraa maddee wal mormiin yaada gama tokkoon Minilikiin abaara gama tokkoon Itoophiyaa ijaarrachuun sun kanarraa dhufa jechaadha.
dura namni kanarraa bilisoomuu qaba. Dura namni ofirratti amanuu qaba ofii isaati. Namni Oromoo hin hooggana jedhu. Itoophiyaan cubbuudhaan Oromoo irra ijaaramte, cubbuudhaan jiraataa jirti, cubbuudhaan ajjeesaa turte, ammasitti jirti. Kanaafuu Itoophiyaan waan Oromoon hin malle jedhee dubbachuu hin dandeenye namni sun bilisa miti. Ana biratti. Sammuun isaa bilisa miti. Because Minilikiin illee mormee dhugaa miti. Maaliif waan Minilik godhe itti baha isaa already fudhatee jira eega ta'e wanni inni Minilikiin mormu hin jiru. Tokko dubbiin teenya bakka kanatti sirraa akka qabdu bakka kana. Lammaffaa akkuma argaa jirtu yeroo dheeraa keessatti wanni deemaa jiru Oromoo keessatti maalinnen. Akka qalbiin Oromoo gama bilisummaatitti hin cillaa'ifne garas akka hin dabne diinaggeedhaan isa gowwoomsuu barbaadan. Diinaggee finna diinaggee guddifnaa yoo sooromtan ka ta'u taate Itoophiyaa keessatti dorgomuudhaaf carraa qabdu waan jedhu kana. Kunis mataan isaa kijiba maaliif? Ati gaafni ati diinaggee guddifachuu dandeettu gaafa taligaa siyaasaa harkaa qabaatte gaafa aangoo siyaasaa harkaa qabaatte ofii kan keetii imaammata ati barbaaddu baaftee uummanni kan kee akka guddatu gochuu dandeetta. Yoo ati aangoo siyaasaa harkaan qabaatin imaammanni namni baasu nama biraa waan ta'eef namni inni advaanteejii yookaan mootiyyuu bu'aa kennuu fi barbaadus nama biraa waan ta'eef homaa godhuu hin dandeettu. Akkuma Ameerikaa keessatti gurraachi bara meeqaa faranjii hojjetaa bahe halkanii guyyaa namni hojjetu isaa kan ibiddarra gubatu isaa garuu ammoo kan sooramu abbaa biraa ta'e biyya Oromoo keessattis ni beeknaa miti maal sirna naftanyaa kan hundumaayyuu beeku dubartiin Oromoo otoo nafiin dhagaa mukatti bu'anii daakanii isaan nyaachisanii obaasu turan malee bu'aa irraa arganne jechaadha. So dogoggoroota akkasii kanneen ka baay'ee beezik ta'e yoo qabsoo Oromoo keessatti sirreessaa hin deemin baay'ee ulfaataadha. Tokkummaa isaatiin majjiddasan. Ifaafis karaa nagaatii fi karaa qabsoo hidhannoo kan jedhasan. Tokkummaan yaadarrachi ta'uu qaba. Siigalee naamti Oromoo ta'uudhaan hundumtu tokkuma akka namaatitti nama ta'uun ilmi namaa tokkichuma. Garuu Oromoo ta'uun ammoo san caalaa nama tokko taana jechaadha. Dubbiin guddaan nuti barbaadaa jirru yaada kana. Yaadni Oromoo gama tokkotti luucca'uu qaba. Yaadni kun immoo maali? Sammuu bilisaan sirna domination sirna olaantummaa nama biraa uume ofirraa kaasuuf murannoo gahaan yoo jiraate warri karaa nagahaa deemus eeyyee ani walabummaa Oromiyaatiif falmaa. Heerri Itoophiyaa keeyyanni 39 uummanni Oromoo mirga hiree murteeffannaatiin barbaadu walabummaadhaaf barbaadu Itoophiyaa keessa jiraachuun mirga isaati jedhee waan mirgi kennuuf. Ani karaa nagahaatiin paarlaamaa Itoophiyaa keessa taa'ee uummanni Oromoo akka sagalee isaatiin dhimma hiree murteeffannaa isaa murteeffatu barbaada yoo jedhe rakkoo takkaan qabu. Maaliif wanni inni falmaa fi jiru mirga uummataati malee aangoo fi mitichaadha. Amma Oromoo keessatti garuu wanni agartu maalinni eenna kana yoo agartee jiraatte dubbataa abaa'ooti na fakkaate obbo Qajeelaa Sanbadii. Yoo Itoophiyaan kan alaa dhuftee namni biraa kan weeraruun tahee mootummaan keenya kun akka hin tuqamne waggaa tokko umrii kenninee fi hojii dhaabbachuu qabnaa. Cululuqiinsi isaatis akka ormatti hin fokkanne akka inni babbareedu bira dhaabbachuu qabna waan jedhu kana haasaa jiran jecha. Abaa'oon nuti beeynu jara keenya rabbi jaati. Abaa'oon uummanni keenya dhumaa fi ture. Itoophiyaa babbareechina mootummaa Itoophiyaa babbareechina waan jiruuf keessan qabu. Keessattuu immoo waggaa lamaan kana keessatti waan tahaa bahe namni argu. Namni hooggansisaa warra akka Abdii Raggaasaa fa'a biraa hidhame mootummaa kana waggaa tokko dheeressinee achi immoo bifti isaa akka addunyaa birattis fokkataa hin taane yoo alaallee weeraruu dhufe bira dhaabbachuun nurra jala jedhee yeroo dubbatu ani nan qaanya akka nam tokkotti. He is not fit for me. Namni biraa deeggaruun hin mirga isaati. Garuu anaaf maqaa jaarmaa abaa'ootiif illee sirrii miti. Akka nama tokkootitti illee isa nama bara dheeraa qabsaa'eef illee sirrii miti. Wanni ani waan kana kaasuuf namarratti waa jechuu barbaade otoo hin tahin qabsoo Oromoo keessa yaadni Itoophiyummaa kun gadi seenuun namoota sabboonaadhaati jettuun hundumayyuu mootummaa Itoophiyaa kana akkasiin Itoophiyaan kun weerara irraa tiksina warra jiru maratuyyuu jaarmahoota silaa bilisummaa walabummaa biyya teenyaatiif hin dhaabbatan jedhu keessatti biqile jechaadha. Kanarraa bilisoomuu qabna dura. So jaarmahoonni keenya kwaaliteetiivlii kwaalitii yaadaan qulqullaa'anii nuti Oromiyaadhaaf dhaabbanna, nuti mirga uummata Oromootiif dhaabbanna, uummanni Oromoo karaa haqantaaniin impaayireetti tana keessatti dabalame kanaafuyyuu mirga hiree murteeffannaa isaa akka hojii irra oolu qabsoofna jechi yoo hin dandeenye ta'e abaa'oo keessatti amma dheengadda obbo Daawud Ibsaas yeroo darbii kana argeera. Innis mataan isaa namichi yeroo gaafatu waa'ee mirga hireeffannaa irra jajjabeessuu irraa jallataa ture jechuudha. Hin sodaatan. We don't need to fear biyya keenya qabaachuun mirga keenya. Irratti uumamne, irratti dhalanne, irratti guddanne uummanni keenya biyya isaati irratti abbaa ta'uuf mirga qaba jedhanii dubbachuu hin dandeenye taate qabsoo irra hin jiran jechuudha. So amma dubbiin guddoon natti mul'attu maal si fakkaata? Surri yaadduun saayikooloojikaalii Oromoo keessatti injifatamuun waan namatti dhagahamaa jiruuf akeekni uummanni keenya itti dhumaa bahe.
waggaa 150 guutuu miliyoonaan Oromoon kadhumaa baheef biyyi isaa barbaadachuu san waan ta'eef achirratti xiyyeeffachuu hanqachuutu tuffatamiinsa kana nutti fide jechaadha. Abiyyis wanni inni gara nafxanyaa Oromoo ta'ee jiraate Oromoo ta'uu isaa yuunan shakka wanni inni gama nafxanyaatti galeef jaarmoota keenya kana keessatti namni kaayoo irratti cichee qajeelatti uummata dammaqsaa jiru waan hin jirreef namuyyuu waa'ee Itoophiyaa kana haasaa waan ta'eef haa erga isaan hundumtuu waa'ee Itoophiyaa kana haasaan ta'e anis maal namaa miti giree waa'ee Itoophiyaa haasa'ee biyyattii bulchuu nan danda'a kan jedhu kanatuyyuu isas onnee itti hora jechaadha. Yeroo inni waa'ee minilik dubbatu minilik Itoophiyaa nu uumee wanni inni jedhuuf maaliif warri biraa martu nu Itoophiyaa fudhateeraa soo inni minilik iyyoo faarsallee dogoggoran qabu waan jedhu kanatu mataa isaa keessa jira jechaadha. Rakkoon guddoon hundeen rakkoo qabsoo Oromoodhaa kan hin argu jechuudha. Surri yaaddu Itoophiyummaa kan afaan Amaaraatiin nutti duraan Amaarri himaa ture afaan Oromootiin jaarmoota Oromoo keessa aktivistoota Oromoo keessa uummata keessatti waan hafarfamaa jiruuf qabsoon Oromoo diina harkatti galuu aangoo qabachuu qofa otoo hin ta'in yaaduma qabsoo Oromootu balleessaa jira jechaadha. So bakkeen nuti sirreeffachuu qabnu karaa nagaatiin deemte karaa hidhannootiin deemte nuti kan barbaannu biyya keenya. Biyya keenya irratti namni biraa nu bulchuu hin qabu. Mootummaa ofii barbaanneen jiraachuu barbaanna. Sababa sablammoota biraatii wajjin yoo isaan fedha wajji jiraanna yoo isaan hin fedhe wajjin jiraanna. Nuti hiree keenya murteeffanna malee hiree nama biraa hin murteessinu. Amaarri siree isaa murteeffachuu danda'a, Tigreen ni dandeetti, Sidaamaan ni danda'a, nuti siree keenya murteeffanna. Namni konstituushinii Itoophiyaa heera Itoophiyaa amma hin jira jedhu kana ka fudhatu ka dhugaadhaan fudhadhee achi keessatti dorgoma jedhu hundumtuu aartikil 39 kabajamuu qaba jedhee falmuu hin danda'u taanaan heera san kabajaan jiru jechannis hin soba. So jaarmoota Oromoo keessa wanni ani irraa eegu nama dhuunfaa ta'e jaarmaa akka jaarmaa ta'e uummanni Oromoo humnaan hacuucamee biyya kana keessa jira, ajjeefamaa jira, hidhamaa jira waan ta'eef heera Itoophiyaa nuti ni kabajna. Heera Itoophiyaa garuu cinaa keessaa filannee qofa hin kabajnu hanga mirgi hiree murteeffannaa uummata Oromoo kabajamutti in kabajjan taanaan uummataaf hiree kennaa jechuu danda'u qaban jechaadha. Kana jechuun danda'an ta'ee garuu irraa jallatanii Itoophiyaa nutu ijaareeyyuu, Itoophiyaa tana nutu tiksayyuu, Itoophiyaa tana bifasii bareechifnayyuu, mootummaan isii akka biyya alaatti hin fokkanne goona inni jedhu kun really is shameful akka gama kootiin jechaadha. Kanarraa qajeellee warri karaa nagaatiin deemus Oromummaadhaaf Oromiyaaf dhaabbachuu warri immoo karaa hidhannootiin deemu ani murteessaan isaan natti fakkaata warri karaa nagaa murteessaan natti fakkaatu. Kanarraa haasaanillee kan jedhe kanarraa innaa qajeelle amma fakkeenya waa'ee minilikiin haasaa an ta'anii dhaaboleen siyaasaa umurii hin qaban achi keessatti kanaaf filmaati lammaffaan jiru waraana. Waraana bilisummaa lamatti dabalamuudha kan jiru. Tokko yaaduma Itoophiyummaa dhaadhessuu dhiisuu kan jedhu karaa nagaatiin warri deemus Itoophiyummaa dhaadhessuun sirrii miti maaliif kan hojjetaa jiru Itoophiyummaadha malee Oromummaa miti. So Itoophiyummaa dhiisuuf irraa qaban yoo dhugaadhaan Oromummaaf dhaabbatan ta'e. Takka lammaffaa ani walabummaan Oromiyaa yookaan bilisummaan uummata Oromoo harka qullaa hin dhufa jedhee namana. Maaliif naan jedhe addunyaa kanarratti uummanni tokko kan mootummaa qabu kan waraana ittisaa hin qabne tokkichuun jiru. Mootummaa Oromoo barbaanna taanaan uummanni Oromoo mootummaa qabaachuu qaba taanaan mootummaa isaa san ittifachuudhaaf waraana qabaachuu qaba. Yoo waraana hin qabu ta'e abbuma barbaadetti yeroo barbaadetti dhufee irraa fudhata aangoo. Waanuma amma waggaa jijjiiramoota sadii Itoophiyaa keessatti dhufe jedhamu kana kabara Haayila Sillaasee, kabara Dargii, kabara amma Abiyyi kana harka caalaa namni jijjiirama kanaaf gumaache uummata Oromooti akka uummataatti. Haa ta'u ammoo waan inni hidhannoo hin qabneef waan warri biraa hidhate qawwee harkaa qabuuf kama qawwee qabu santu fudhate. Sadeenu bara Dargii illee ka qawwee qabu fudhate, bara Wayyaanee illee ka qawwee qabu fudhate, bara Abiyyi kana illee ka qawwee qabu fudhate. Waan Oromoon hin hidhanneef laal jijjiirama ka fidu nuyi ka itti wareegamu nuyi. Garuu nuti waan hidhannoo hin qabneef jijjiirama san to'achuu hin dandeenyu. We don't have the control at the end of the day. Control wanti ittiin to'atan immoo qawweedha. Biyya bulchuudhaaf ati hidhachuu qabda. Yoo hidhanne taate biyya takka iyyuu bulchuu hin dandeettu. Ameerikaan qawwee hidhattee beekti. Yookaan immoo biyya addunyaa kanarra jiru hundumtuu kan meeshaa ittisaa hin qabne jira, kan waraana ittisaa hin qabne jira, kan poolisii hin qabne jira. Oromiyaa harkuma duwwaa mootummaa isii ijaaranii jedhu kun soba jechaadha. Uf sobaarra. Kanaaf jijjiiramni hundee kan dhufuu qabu Oromoo keessatti tokko warri karaa nagaa deemus warra hidhateef odeeffannoo kennu, deeggarsa kennu, deeggarsa yaadaa Oromiyaa waluma bahuu qabdi, uummanni Oromoodhaan mirga hiree murteeffannaatiif carraa argachuu qaba jedhanii falmuu qaban yoo erga onneen karaa nagaatiin deemne isaan jechisiifte warri hidhate mootuyyuu waan itti wareegamaa jiraniif deeggarsa guddaan uummata keenya irraa ka barbaachisaa akka biyyaatti jiraachuuf akka uummataatti of ittisnee jiraachuuf bilisummaa haqaa qabaachuuf mootummaa birmaduu qabaachuuf Oromoon hidhatu malee bakka takka iyyuu gahuu hin danda'u. Waan Tigraay amma taate ilaala. Tigraay yoo barbaadde guyyaa har'aa gadi baatee
article 39 hin labsaa jettee namni si dhowwuu danda'u jiru. Abiyyi dhaqee isaa waraanuu hin danda'u. Shaabiyaan gama kaaniin uummanni keenya kun wata akka baay'ee hubachuu qaba. Tigreen bakka lamatti hiramtee waa lama goote. Ka Eertiraadhaa biyya wala boonfattee injifannoo. Kan Tigraay immootuyyuu impaayera guutuu walitti qabdee bulchite. Lamaan isaaniitu yoo baay'ate miliyoona 4-5 kan ta'u. Nuti miliyoona 50 taanee walabummaas barbaanna jennee ka irra hin geenye. Biyya kana walitti qabna jennee ka irra hin geenye rakkoon ganda keenya mana keenya keessa jira jechaadha. So jijjiiramni hundi Oromoo keessatti dhufuun malee maal is psychological make-up. Uf tuffachuu keessaa bahu murannoo jabaa qabaachuu nuti akka namaatitti namaan walqixa tahuu barbaachisaa taanaan immoo waan barbaanne godhachuu akka dandeenyu ufitti amanuu Oromiyaa keessa jiraachuudhaaf nama biraan nu kadhachuu qaba malee nuti isin jaalanna jennee nama ofitti fudhaadhessuu hin qabu. Biyya keenya keessa jiraachuudhaaf mana kiyya keessa dhufee namni tokko jiraachuudhaaf aanatu hayyama kennaaf malee aboo ani si jaaladha kootu mana kiyya keessa bulii namaa jechuu qaba. No. Rakkoon Oromoo amma bakkeen nuti geenye gadi xiqqaannee waan silaa namni biraa nu gaafachuu qabu nutuyyuu aboo isin jaalannaa beekaa watakkayyuu matakka rakkoon hin jiru koottan hojiin jiraadha jira. Dimokiraasii what is the consequence? Mee Itoophiyaa kana dimokiraasii jennee haa yaadnu. Maal jechaadha? Hiikkaan Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf. Soba dimokiraasiin Oromiyaa Itoophiyaa keessatti hojjetu Oromoodhaaf maaliif naan jedha. Harki 60-70 diinagdeen Itoophiyaa Oromiyaa irraati. Dimokiraasii wanni jedhu kun lammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumtuu bakka barbaade deemee haa jiraatu jechuudha. Namni immoo garam deemaa jira. Waggaa 150 guutuu Tigraay irraa, Gondar irraa, Goojjam irraa, ollaalee Oromiyaa kana hundumtuu iyyuu Oromiyaatti dhaqa. Kana jechaan maaliin? Oromiyaan yeroo hundayyuu hayyama kan keetiin maqaa dimokiraasiitiin sobaan akka ati saamamtu balbala banuu jecha akka ati saamamtu sobaan. Scotland warra biyyoota kanneen agartuu miti. Ingilizii wajjin biyya dimokiraatota keessa jiraatan. Garuu dhimma diinagdee irraa kan ka'e dimokiraasiin isaan saamsisa waan ta'eef hin barbaannu jedhaa jira. Gaafa Oromoon sirriitti dammaqe, gaafa Oromoon waa'ee diinagdeetiif siyaasa sirriitti hubate, dimokiraasiin Itoophiyaa keessatti Oromoo hojjechuu hin danda'u. Maaliif? Namni hundumtuu Oromiyaa keessatti caaca'ee Oromoon saamamuuf deema waan ta'eef yaadni dimokiraasii jedhu kun Itoophiyaa dimokiraatessinee Oromiyaaf bu'aa buufnee jedhu sun soba. Hin saamsifnaa maqaa dimokiraasiitiin Oromoo saamsifna jechaa yoo ta'e malee uummata Oromootiif waan bu'aan buufneef isa ofitti dhaadessuun haa ta'u. Oromiyaa keessatti dimokiraasiin nu barbaachisa 100%. Itoophiyaan garuu dimokiraatii hin dandeettu. Saamicha sirna saamichaa kasabaaf sablammoota biroo saamuudhaaf Abasiinaan ijaarsitte san hayyama jaraa kennu yoo taate malee it cannot be democratized is just a lie. Uf sobuu keessaa baanee biyya keenya barbaadachuu irratti xiyyeeffachuun baay'ee gaarii na fakkaata fayyaa ta'e. Galatoomii Obbo Jamaal. Mee Dr. Kariida. Isuma gaaffii mataa si gaafadha. Yeroo tokkotti Dr. Gammachuu Magarsaatu interviyuu kenna haasaan isaa baay'eetu na dinqe. Biyya Itoophiyaa keessatti maajoritiin Oromoodha. Silaa saba biraatu mirga isaatiif gaafata ture. Maajoritiin silaa yeroo baay'ee gadi qaba saba biraa. Garuu Oromoon mana isaa kennee, lafa isaa kennee, dallaa isaa kennee waan qabu hundumaa kenneetu immoo deebi'ee manuma isaa keessatti adaraa naa dhiisaa manuma koo keessatti nagaadhaan jiraadha. Mirga koon qabadhaati jedheetu deebisee immoo ofuma isaatii gaafata. Kan isaa keessa taa'e, mana isaa keessa taa'e, manuma koo keessatti nagaan jiraadha jedhee gaafatu isaan immoo lakki nagaa mana keetiin jiraattu jedhu. Kan jedhu dubbate jecha. Suni yaada boleessi koo amma dubbate wajjin waan ol qabatee adeemudha. So haala amma jiru kana keessatti hireen Oromoo garamitti deemuu qaba? Akkamitti mirga isaa kabachiifachuu qaba Oromoo? Waraana deeggaruu moo warri waraana deeggaran achiin adeeman immoo yookiin immoo warri Itoophiyaa diimokiraasii jedhanii achiin adeeman immoo miila lamaan deemee mirga isaa kabachiifachuu ni danda'a Oromoo? Iddoo lama jaabote. Yaa gabaabaatti yaa ni danda'a miila lamaan deemee ni danda'a garuu istirateejii barbaachisa. Rakkoon Oromoo amma Jamaal jedheera rakkoon Oromoo guddaanii freedom of brain qabu jechaan mataan keenya qulqulluu miti. Maaliif qulqulluu waan hin taaneef aayidiyaala viijiniin keenya maali kan jedhu maal jedheseeti waan tokko kaayyoo freedom of brain argachuudhaaf viijinii qabdu suni veeg guddaa sunirraa dhiphisuu sirra jira. Dhiphiftee kaayyoo tokko kanan qaba jettee yoo dubbatte malee akkanatti mana guutuu kaayyoo qabaattee iddoo barbaadde sun hin geessu jechaadha.
tokko kana qabattee waggaa fixuuf jettu inni sun immoo si jala darbaa isa sun iftee sun itti deebitaa jechaadha. Qabsoon Oromoo kana ta'aa jira. Kana waggaa akkas rakkoo freedom of brainii dhugaarraa riyaaliitiirraa dittaachii of go'ee asis qabatee waggaa deemu maal godha weakness rakkina dadhabina negotiating powerii qaba Oromoo. Negotiating power warri abashaan nu caalan warri tokkummaa Itoophiyaa jedhanii nu caalan maal godhu seeti. Riyaaliitiyan isaan barbaadan beekuwan qaban argachuu waan danda'an cubbutoo tokko. Garuu isaan guddaa si gaafatu purposely. Ati amma laammalaa siyaasa isaan nuumanii yeroo hunda irratti hojjechaa jiru laalame waan tokko nuumaniif isa irratti hojjechaa jirra waa'ee dhugaa ofii keenya irratti qabsoomne sun hojjechuu dhiibneetiin jechaadha. Maaliifi sadi argachuu waggaa barbaadani 10 si gaafatu. No 10 akkamitti argatta ati sadi argachuu sirra jira 4 argachuu sirra jira jedhe. Dhumarratti waan barbaadan sun argatu jechaadha. They negotiating power isaanii what I need plus. Oromoon immoo waan barbaadu sunirraa minus gaafata yeroo hundi. Amma yeroo laaltu haasaan illee kan keeti amma sabi tokko viizinii isaa lafa ka'u qaba lafatti galu qaba. Bakka ka'ee bakka itti galuudhaaf gidduu kana keessa akka itti adeemu qabaachuu qaba. Leadershipii qabaachuu qaba jechaadha. Isa irratti dhufuufi. Rakkina leadershipii qaba Oromoon. Qaba maal gaaffii qaba kunis clearly qaba rakkoo duratti jennee rakkoo dhaabbilee Oromooti walii galuu didanii mentaalii ofii isaanii self egoodhaanii rakkoo Oromoon asiin ga'anii an jedhu sun leadershipii qabu ammayyuu qabu yaa gaaffiin qabu wannu asiin nu ga'e ko duratti dubbachaa turan ko hundaa isaanis Jamaalis calqabaan madhumaatti asiin nu ga'e too early trustii godhamee warra trustii godhamuun hin danda'amne wajjin illee mixii ta'amee wajjin hojjechuu dandeessa forgiveness Oromoon ilaa tokkoffaan isan calqabensiif negotiating power isaa dhugaa reality barbaadu sun bilisummaan barbaada Oromoon hundi hanfi haa dhufu winii charter 39 jedhee oo gaafate iddoo har'a geenyu kan hin geenyu ture charter 39 nu hafuu baate Oromoon Oromiyaa Itoophiyaa jedhamtu sun keessatti ni bulcha ture har'a otoo calqabamaa hamma dhumaatti charter 39 irrattuu dabalteetiin biyyi kan keenya dhugaa jiru jechaadha Goojjam kan keenya Walloon kan keenya achi darbee yoo walakkaan Gondar agawoodha jaan kuushiiti jennee fudhachuun nurra jirra jennee akkuma isaan gaafatan sun otoo gaafannee raanne paaworiin negotiating paaworiin keenya dabalaa deema. Kanaaf amma rakkoon jiru isatti deebi'ee amma waa'ee maaneejimentii rakkoo sun maaneejimentii rakkoodha na isiin nu geesse. Calqabaa qabaniitiin wajjin hojjechuun ni danda'ama. Oromoof gowwoomsa argite rakkoon Oromoo diina wajjin ni bula diina aannan obaasee jiraachisa akkas godhee jiraachisa ofiin jedha Oromoon. Akkasitti miti. Soba anin taane ofiin jennaa jechaadha. Oromoon mirga kee eeggattee booda namallee kabajuu dandeenya. Mirga kee eegsiiftee booda ijoollee kee otoon eegii mana kee waraabessatti balbala bantee gattee dhaqxee online eegdu. Injiru namni. Okay? Yeroo hunda ani example kanan kaasa airplane keessa yeroo hunda waggaa deemtu maal siin jedhu emergency noo dhufe maal siin jedhu oksijiinii ofirra dura godhadhu ijoollee namni mucaa isaa caala jaalatu jira namni ko of caalallee ijoollee isaa jaalata namni baay'ee ofii kee dura ofirra godhadhu isa booddee nama bira jirullee gargaaruu dandeessaa jedhu. Qabsoon Oromoo akkas ta'uutu irra ture. Qabsoon Oromoo asii otoo dheebotu otoo oksijiiniin isa rakkisu dhaqeetiin ollaatti oksijiinii kaa'uu deema yeroo hunda. That's our problem. Kan immoo hangochaa ture warruma maaneejimentii qabsoo Oromoo keessa jiran. Kun immoo duratti simameera mental psychological colonialism mentality argite. Inferiority itti himama. Waan xinnoo waan hin barbaadu suni ani shan hin barbaada jedhee shan gaafachuudhaaf hin sodaata Oromoon ammallee. Ammas ta'uun ani irra jiru waan nu barbaachisu suni dura Oromummaa keenya qabeenya keenyatti fayyadamne Oromummaa keenya Oromiyaa bilisa baafachuun nurra jira. Isa booddee nama biraa wajjin negotiating godhuun ni danda'ama. Akkuma jedhame Oromoon nama biraa wajjin ni jiraata. Garuu otoo mana isaan eegin, otoo ofii nyaateen buliin, otoo ijoolleen isaa ajjeefamtu, otoo ijoolleen isaa biyyaa ari'amtuutii nama wajjin hin jiraadhattee negotiatii gochuu hin dandeessu. Dura eenyummaa kee beeksifachuu sirra jira. Rakkoon Oromoo ammasii warruma dhaabbilee Oromoo bira jira.
isaan amma they are not hard enough. Waa'ee bilisummaa waggaa gaafatan amma abbaa osoo ta'e eenyuti Dr. Mararaas haa ta'u Jawaaris osoo ta'e Oromoon kan barbaadu bilisummaadha. Bilisa keenya gargannee booda biyya kaan wajjin jiraachuu. Afaan Oromoo amma hojjaa biyya sun keessatti afaan hojjaa yoo ta'e malee negosheetii gochuu hin dandeenyu. Siruma negosheetii gochuu dhiisuutu irra ture. Amma afaan Oromoo afaan biyya sunii ta'utti siruma negosheet teebilii irra seenuun irra ture. Filannoo eeguun irra ture. Afaan Oromoo almost close to be afaan biyya sunii ta'ee ture. 2016-17. Aqaniita warri dhaabbileen akka waamuu duratti maqaa dhooftanii maqaa namaa dha'uun barbaada. Wanni aqaniitiin negosheetii godhanii qeerroon addaan bittinnaa'ee uummanni Oromoo addaan bittinnaa'ee diinni amma nu keessa seenu. Kanaafuu ammas jabeenyi Oromummaa walitti dhufee Oromoon hundi tokkummaa isaa jabeeffatee mootummaa kana gara barbaadeetti jijjiiruu yoo danda'u baate hin ta'amne nuti. Ani sanan rakkadhu halkan kana teenyee almost midnight ta'uuf na bira. Hundi keessan akkanatti rakkachaa jirtan Oromummaatu isinitti dhagahama. Salamoon tola hojjette. Asirratti addikshinii suusiin qabdu asirratti dubbachuu garuu Oromummaa si rakkiseeti halkan teessee hojjette. Hundaasan Astaayan Iyyaa'uul Oromummaa isaa rakkiseeti. Qabeenya gaarii qaba. Jamaal akkasi profeshinii isaantiin hojjete ijoollee isaaf maatii isaa guddifachaa jira. Waan nu rakkisaa jiru Oromummaadha. Dhugaa Oromooti. Hamma dhugaa Oromootiif hojjennetti tokko taaneetiin gara fuulduraa Oromoon bilisa bahuudhaaf fagoo miti. Garuu Oromoon hundi tokkummaa isaa irratti jabaatee warra dhaabbilee Oromoo kana dirqisiisuutu irra jira. Kana yoo ta'u baate we are in danger. Our future is very is not looking good jechuudha. Isa dhumaa Dr. Mararaa Hundaasaadha toopikii kanarratti otoo hin dubbatiin hin darbu. Kenneefiin achumaan sa'aatii dheeraa turre. Dr. Hundaasa bakka ka'uu Oromoon bakka ka'e beeka. Bakka itti galuuf jedhus beeka. Bakki inni itti galuuf jedhu tokkoof tokko qofaadha. Oromiyaadhaaf Oromummaadha. Garuu rakkinni keenya gidduu kana keessa. Akkamittiin bakka kanaa kaanee bakka kana geenyaa. Inni tokkummaa dhabuun inni yaadii inni kaanii meeqa qabeenyaadhaan filosoofii individualism konseptii sana qabatee deemuudhaaf inni amantiidhaan maaliin iddoo meeqatti dhaabii lama sadii dha'ee dhaabbatuudhaan jeeqamu kuni gidduu kana keessa rakkinni jira jala. Gidduu kana keessa rakkinni jiru kuni rakkina liidarshiipii fakkaataa jiru namoonni. Rakkinni liidarshiipii kun immoo dhaabolee siyaasaa qofatu hin ta'in anaanis isiniinis eenyuunis kan dabalatu ta'uu qaba jechaadha. Kanaafi liidarshiipii rakkinni jira ta'ee addamoo maal jedhu? Egaa leadership jechuun namooti uummata kana gaggeessu jechuudha. Duratti wanni kakaasaa ture gaafuma empaayirettiin ijaaramtu akkatti ijaaramtee fi gamnummaan yookiin immoo haalli ishiin itti qarqaaramte leerii baay'ee qabaa, istirateejii baay'ee qabaa. Fakkeenyaaf Oromoo gandaan qooduun, amanteen qooduun, Islaamaaf Kiristaana jedhanii qooduun yaadatta taanaan dheeraa irratti kan Jeneraal Taaddasaa Birruufaa Arsiitti Oromoo isa duraatiif walitti fidanii nuti Oromoodha jedhanii wajjin nyaatan malee foo warra Islaamaa foo warra Kiristaana jedhama. Contradictioniin uumame suni institutionii biyya alaa dhufe wajjiniin dhufe jechaadha. External. Rakkoon sun gara achuma keenya keessaa hin burqe. Feudal systemiin amma dura sirna gadaa ture. Otoo British fa'i irraa Europe irraa gara keenyatti ce'e abbaan lafummaan, abbaa hirrummaan yookiin immoo mootii jechuun. So maal argina nuti amma rakkooni waan feene iyyuu haa ta'u. Leeriin adda addaa iyyuu haa jiraatu, rakkoon adda addaa iyyuu haa jiraatu. Garuu ideoloojiin qabatamee deemamu sun, ideoloojii jechuun ilaalcha Oromoo suni maalinni exactly maal barbaanna kan jedhu sun namatu nu jalaa facancarse. Amma Jawaarii liidarii jechuu hin dandeessu yookiin gaggeessaa yookiin hayyuu uummata gaggeessu jechuu hin dandeessu. Mararaadhaan hayyuu biyya gaggeessu jechuu hin dandeessu. Maaliif see? Dr. Mararaa Guddinaa TCC ni barreesse kun wanni borra jira, shelfii borra jira, sitti argisiisuu nan danda'a. Ethnic rivalry and the Ethiopian discourse jedha taayitilumti isaa. Ethnic jechuun laali within lola gosa inaaffaa gosa jidduu jiru jechaadha. Gadi sikseetu
Gosa jechuun anamma gosti koo warra Daadaa yookiin warra Abeebee jedhamna yookiin warra Oborraan jedhama karaa kootiiti. Oborraa. Gosa malee maccillee neeshiniidha guddicha. Machuma fudhatte jechuu kooti. Sanatti garsiksaniitu diskoorsii sanarraa sii ka'u. Maal godhu one sided karaa tokkitti ilaalu jechaadha waan Oromoo sana. Karaa tokkittiin sun akka isaan waan guddaan laallee Oromoon eessaa dhufee maal qabaachaa ture, aadaan isaa maali, seenaan isaa maal ture, afaan qabamoo, amantee qabamoo, lafa dinagdeen isaa maal fa'i, Oromoon qofti uummata Iskandinaviyaa kana Yuuroop dabalatee hin caala. So sana hool walitti ida'uu dhiisaniitu baaqee tokko ilaalu. Maal jechuu kooti, imaajinati bosona wayii fuuldura dhaabbattaa jennu. Bosona guddaa cillimoo gara Gindabara dhaqiiti yookiin jaldu. Bosona sana fuuldura dhaabbattee muka dheeraa muka baay'ee kumaaf kitilan arguu dhiisteetu mukuma tokkitti ilaalta. Mukti tokkitti natti ilaaltu sun Itoophiyaa. Maaltu ija qabeetu iyyuu muka sakaanni arguu dhoowwe. Bosona fuuldura dhaabbatee attamitti waan tokkitti achi keessaa luqqisa yookiin rifeensa kee mataa kee irra jiru hunda keessaa tokkitti akkamitti arganama. Rakkoon nuti dubbachaa jirru contradictioniin nu hunda keessa jiraate jettu is yookiin naannoo irratti xiyyeeffanna yookiin amantee irratti xiyyeeffanna yookiin hinaaffaa irratti xiyyeeffanna yookiin Daawud Dulloomeera jenna yookiin jira miti abalummachaa yookiin dubartii akka Kamaal Galchuu dubartii afur fuudhe waanuma intaane wayii irratti xiyyeeffanneetu isa ideolojii san irraanfannaa jecha. Ideologically maalinni socialism na ideology, Islam na ideology. Namni sanaa jedhee ni du'a. Amma sun ulfina argatutti jecha. Of ajjeesee illee ni du'a. Kanaaf walumaa galatti maanni ideologically gaafa ideologiin sun bacancaree ilaalchi silaa warri si gaggeessu sun yeroo digdam akka gaararraa jijjiiramu garatti deemuu dadhaba namni keenya. Argite amma Jawaar gaaf kaanii alaabaa OLF fuulduratti argita biiroo isaa irratti. Innaa ba'ee dubbatu immoo dhiirummaa fi wanniidhaan innaa raafamee dubbatu argita. Gaaf kan asuma garagalee immoo Itoophiyaan tuqamuun irra jiru uummata Itoophiyaa maaloo jedhamu asuma garagalee. Meeqoomeessa kam egaa ijoolleen isarratti hirkattee jirtu kun hin joonjofte jechaadha. Lubbuu kenniteetti. Kana wanni ilaale Abiyyi ilaale. Gaafa inni ajjeeffamuudha jedhee mucaan boombiin sun akka hin dhoofne harkatti qabee du'e sun namicha isa boombii darbatu harkatti boombii qabee du'e sun eenyuun lixa Oromiyaa irraa dhufe nama naannoo Wallagga jedhamu. Gimbii. Gimbii irraa dhufe garuu Wallaggi ajjeefti jedhee immoo kan dubbatu Abiyyi mataa isaa. So mucaan Gimbii irraa dhufe lubbuusaa baraareet innumtummaa uummanni ishiin sun hin ajjeefti jedha. Argitee contradictionii namitti wanni leadership irra jirtu kana jechaadha. So kanaafiin iyyuu pathological liars kijibdoota guyyaa akka gaararraa wanni bifa ishii geeddartu. Finally Leencoo Lataafaa silaa. Kanatoo harka rukunnuu fi harki nama daa'e annan yaadadha 1991 6 Kiiloo Yuunivarsiitii dhufe. Awus ji'a tokko na dhukkube harki kootoon na Leencoon dubbatu harka rukutu. Namichuma sanatti immoo duubatti garagalee shiftaadhaa jedha ijoollee qabsoodhaan kunoo bosonaa loltu kan marroo fa'iin golicha dheengee fa'iin sanyii fa'iin shiftaadha. Namichuma sana isuma loluu qabdu jedheen hunda keenya maalaan Yukureen irraan galee barnu waamanii kottaatii biyya keessanii fi wanni fudhadhaa qooda fudhadhaa jedhanii kan nu waamin Leencoonuma fa'i nuti galaasaa hin argine innaa sana. So maal siin jechuufanii ofuma keessa gaggaragalaniitu deebi'anii waanuma fi jedhan sana xollessanii bukeessanii wanta ijoonjessanii namoonni jedhu. Dhumarratti kan hin jedhu maanni Oromoon ijoolleen Oromoo dargaggeessa haa ta'u dubartiin namootiin kana nu dhaga'an yookiin immoo biyya jiran otoo danda'amee yaaduu danda'ani namatti otoo hin hirkatin keessaa'uu nama akka Jawaar keessaa'uu nama akka ideolojii clarity nama hin qabne even Mararaa nuti mataan isa. Amma yeroo baay'ee nan qeeqaa Dr. Mararaa nama gaariidha walii galla yetti ilaalcha isaan jaaladhu. Maaliif Itoophiyaadha. Itoophiyaadha. Amma dhiyooruma kanallee maal jechaa ture Oromoon amma Itoophiyaa jibbuu dhiisutti maaloon ta'u maal odeessa. Itoophiyaadha jedheetu qabsaa'ee aangoo qabachuudha yoo ta'e naa dargii yaadattu naa dargii beeri namnumti Amaara ta'e iyyuu baay'ee miti dargii keessa militariin jeneraalonni hundi Oromoodha.
Mangistuu dabalatee Mangistuu Alamaaram maaloo ayyaanaati. Kanaafuu walumaa galatti namooti afaan Oromoo dubbatan aangoorra kaa'uu miti qabsoon Oromoo. Oromummaa sana aangomsu. Kanaaf ideoloojii sana kilaaritii amman qabaannetti qabsoon keenya bakka ga'uu hin danda'u. Galatooma. Tole egaa baay'ee galatooma wanti keessan jamaalliif mana godhi waan dubbattullee waan qabdu natti fakkaata yeroo biraatti deebina wanta ganaatti deebi'ee haasa'amuudha kuni. Egaa daawwattoota keenya hedduu isin galateeffadha. Obboloota tokko isinis baga yeroo keessan fudhattanii halkan walakkaadhaan wajjin turuu keessanii fi hedduun isin galateeffadha. Dubbii keenya asumatti goolabna. Wajjin baga turtanis ni jira. Nagaa Waaqayyoon bulaa. Hundumti keessan. Waaqni gurraachisi wajjin haa ta'u Solomoon. Nagaatti. Ameen ameen nagaadhaan. Waaqa gurraachi.